Eegaa wal eegaa. Wal qixaaxaa uleen hudduu keessa taraa shan shan, taraa kudhan kudhan irraa hirkisa. Ammoo dhiitichaan wal hin dhawina. Kabalaanis wal hin dhawina. Ulee fi xiilaan taraa shan shanii fi kudhan kudhan hudduurra irraa hirkisa. Naman bobbaane. Haaya. بسم الله الرحمن الرحيم. Jalqabaa eegalli maqaa Rabbiitiini. مقدمة. هذه مقدمة isiin tun muqaddimaadha. ما حقيقة التجويد؟ Maali haqiiqaan tajwiida jechuu maali? لغة واصطلاحا. Aboo qaree Naasiroo ati kitaaba kana wajjin. Nin bitadha. Sii dawaadha. Guruun bitadha. Ee, bitadhu hojii qaree. Yookaan quraanni faayidaa siin qabu. Haaya. ما حقيقة التجويد لغة واصطلاحا؟ Haqiiqaan tajwiida jechuu maali? لغة lugaa fi واصطلاحا istilaahitti hoo maali? التجويد لغة. Tajwiida jechuun akka lugaa Arabaatti. الإتيان. الإتيان dhufuudha. بالجد. بالجيد jiiboo. بالجيد. Ooma colleen dhufuudhaanii tajwiida ja'an. واصطلاحا. واصطلاحا akka qaanuuna warra tajwiidaatti. علم يعرف به. Ilmiidha يعرف به ka isaan beekamu. إعطاء كل حرف. Kannuun kan إعطاء kannuun كل harfiitiifuu. حقه. Haqasaa kannuun ka isiin beekamu. ومستحقه. Waan isiin haqa godhatte isii kannuun ka beekamuuni. من الصفات. من الصفات sifawwan siirraa ka taate. والمدود. Maddiilee faarraa kan taate. وغير ذلك. Waan kanan ta'in faarraa kan taate. كالتركيك. Akka qallisuu fa'aadha. والتفخيم. والتفخيم ka furdisuu fa'aadha. ونحوهما. ونحوهما fakkii isaan lamaanii كالإظهار والإدغام. إظهار إدغام fa'aadha. Akkasi waan kana hunda isii kannuudha. كالاستعلاء والاستفال آية. ما غاية علم التجويد؟ Maali hongiti ilmii tajwiidaa duuba maal namaa gooti? غايته. غايته hongitisii. بلوغ النهايات. بلوغ النهاية honga gahuudha honga gahuudha. في إتقان. في إتقان في إتقان لفظ القرآن. Lafzii quraanaa tolchuu keessatti honga gahuudha. على ما تلقي. Akkaas baratametti akkaas fuudhametti. من حضرة النبوة. من حضرة النبوة teessoo nabii irraa akkaas fuudhametti teessoo nabii bira akka as fuudhametti quraana tolchuudha. Tajwiidni wanni si faayidaa si qabu akka nabii biraatti dhufe sunitti akka qaraatu si gargaara jechuudha. Akka nabii irraa dur itti as fuudhame san akka akkasi qaraatu sani si gargaara jechuudha. Akkasirra si qajeelchaa jechuudha. Nayyee. أفصحية. الأفصحية bayaana kataate teessoon nabii sunuu bayaana kataate. Afaan isaanii bayaana katee jechuudha. Fasiha qaraan quraana bayaansanii. آية. صفة نبي أفصحية. الأفصحية صفة حضرة النبي. مجلس نبي خال. مجلس النبي فصيحة قرآن isaanii bayaan jechuudha. أيه. وقيل غايته. وقيل جامع غايته hongiti saajee. حسن اللسان. صون ji. صون اللسان. Arraba fi kana teessoodha. عن الخطأ. عن الخطأ dogoggora irraa arraba teessoodha jaaniini. في كتاب الله تعالى. Quraana Rabbii keessatti kan dogoggorre arraba ofii teessoodha saniif tajwiidni barbaachisaa ta'e. ما حكم الشارع؟ Maali hukumiin shari'aa hoo? في علم التجويد. Ilmi tajwiidaa tana keessatti shari'aan hoo qara'aa jetti moo qara'aan jettu? التجويد لا خلاف. التجويد تجويد qara'uuni تجويد qara'uuni لا خلاف خلافا qabu. في أنه. فرض عين. فرض فرض الكفاية. كفاية فرض الكفاية ta'uunsaa shakkiin qabu. والعمل به. Kitaabban tajwiidaa qara'uun فرض الكفاية dha. فرض الكفاية ta'uunsaa shakkiin qabu. Akkuma salaata janaazaati. Gariin hoggus irraa salaate amma kaan irraa kutu. Akkuma salaatul jammaati gariin hogguu dhaabbateen garii irraa ni kufu. Gariin hogguu kitaaba akaamaa kana qara'e garii irraa ni kufa jechuudha. Gariin hogguu qara'e biyyarraa warra biyya takkaa keessa namni lama sadii kaa akaama tajwiidaa beekoo jiraate uummata kaan irraa ni kufa. Haaya akkas jechuudha. والعمل به. فرض الكفاية jechuun akkasi. والعمل به ammoo itti dalaguun hogguu qaraan tilaawaa irratti tajwiida itti dalaguun san. فرض العين. فرض العين dha sun dirqama namuu irra jiru jechuudha. على كل مسلم ومسلمة. Kulli muslimtichaa muslimtitti hogguu quraana qaraan tajwiidee sun dirqama. من المكلفين. Hogguu quraana qaraan tajwiidee sun namuu dirqama itti dalaguun. Yogguu immoo kitaaba irratti akaama tajwiidaa kanu kana hidaayatul mustafiid faa qara'uun miftaahu tajwiid faa qara'uun فرض الكفاية ta'a jedha. Quraana irratti immoo afaan sheekaa irraa tajwiida fuudhanii qara'uun namuu irra waajibisiin jedha. Galtee? Haaya akkasuma. فصل في أحكام الاستعاذة والبسملة. Silaa achi dhaabdee waa bareeda, silaa achi dhaabdee waa bareedaadhaayi. Waawwaani waawwaan seenta. Waawwaan irra guyyaa tokko waanuma takka bilcheessu akka qalbii namaa keessa gatteessu. Haaya katti aanu. بسم الله الرحمن الرحيم. Eenyutti aana? Wajiiziitti aana kitaaba aqiidaati. Fixxeen bakka takkatti. Kitaaba ahkaamaatii fi aqiidootaa eegalama jetteemi. Haaya. Tole. قال الخليفة العادل عمر بن عبد العزيز. قال الخليفة خليفان نجي. العادل عمر. العادل خليفة حقا جانينغا. خليفان حقا سنجي. عمر عبد العزيز رضي الله عنه. عمر بن عبد العزيز جي رب الرجالة. قف حيث وقف القوم. قف جين dhaabbadhu. حيث وقف القوم bakka ummanni sahaabota irraa dhaabbate irraa dhaabbadhu itti seeninii ji. فإنهم عن علم وقفوا. فإنهم إسان عن علم beekumsa irraa وقفوا dhaabbatan. وبالبصر نافذة. وببصر جي. وببصر. نافذ. وببصر نافذ كفوا. وببصر نافذ ija fullaatuu taate وببصر نافذ ija fullaatuu taateeni كفوا if qabanka. وهم على كشفها كانوا أقوى. وهم إسان على كشفها جي isiirraa banuu irratti وهم إسان على كشفها amrii wahii takka irraa bananii mul'isutti كانوا ta'an أقوى jajjaboo ta'an. وبالفضل لو كان فيها أحرى. وبالفضل درجتي أحرى يعني وبالفضل أحرى جتشم لو كان فيها غنرة أمس التمرن أمس مرا قوتي وبالفضل أحرى درجة قباچتي ثم تندرا صحابو سني تراها كني. فلئن قلتم. أيه تكاو بالفضل درجة لو كان درجان سنوصوته فيها بدعاء خيزة درجان سنوصوته أحرى دلقوا سلاي سانتر راها كاو سلام ويلوني خن ما درجة قباچتي حكته ورندرا سني دلقوا تراها كاو تجيه فسرتيز بريدة لو كان وبالفضل أحرى تيتما أما ستير تمرتوز نتا وبالفضل أحرى درجة قباچتي أمة ندرا سنتر راها كتها. فلئن قلتم. yoo jettan. حدث بعدهم. Isaan booda wanni sun dhufte waan gaarii yoo jettan. فما حدثوا إلا من waan akka خالف. mawluudaa فما حدثه waan finne إلا من خالف هديهم nama karaa isaanii irraa maqee fide malee namni karaa isaanii irra deemu karaa salafaa irra deemu bid'aan finne. ورغب عن سنتهم. Sunnaa isaanii irraa warruma kajeeluu warruma garagaluuf fide. ولقد وصفوا منه ما يشفي. ولقد وصفوا dhugaa وصفا منه nabii irraa ما يشفي waan nama fayyisaa hunda wasafanii dubbatan. وتكلموا منه بما يكفي. وتكلموا dubbatan nabii irraa waan namaa ga'u dubbatan. فما فوقهم محسر namni isaanii ol dubbii takkallee irraa saaqee nama agarsiisu tokko hin jiru dubbii hunda irraa sassaaqanii nu agarsiisan. وما دونهم مقصر. Wanni tales tahanii ta'ee isaan irraa hafes takka hin jirtu. Wanni isaan irraa gabaabbatanii hafe takka hin jirtu. لقد قصر عنهم قوم. Akkasi katabadha. فما فوقهم isaanii walitti محسر kan raasaa kun jiru. وما دونهم مقصر wanni tales tahee isaan irraa hafes hin jiru. Akkas jaa katabadha. لقد قصر عنهم isaan irraa gabaabbate قوم ummatoowwan garii gabaabbatan. فجفوا وتجاوزهم. فجفوا goggogan. وتجاوز وتجاوزهم آخرون. وتجاوزهم إسان برتش دبر آخرون قرين إسان برتش خنا وجيتش دبريتي. فغلوا. فقالوا كخوارجا وسنا بهن. وإنهم فيما بين ذلك. وإنهم إسان أهل السنة فيما بين ذلك إدو خنجرني. على هدى مستقيم. خرا دريرا كتلو رجرني إدو جري سر الديمة. قال الإمام الأوزاعي رحمه الله تعالى. إمام الأوزاعي نجي ربي آتلوفي. عليك بآثار من سلف. بآثار من سلف فانا ورد أبريد من سرت أجرات. وإن رفدك الناس. ومن اللي ناس ديسني. وإياك وآراء الرجال. يا دامرنا ما جل ديم الرافقات. وإن زخرفها لك. آسف اللي ببريتني جا. بالقول. ما جت. بالقول. بالقول جتان. فإن الأمر ينجلي. فإن الأمر أمري ينجلي يجون بنما. وأنت على طريق مستقيم. أتغرى دريرا رجلتا أخنو غرا سنة أهل سنة رجبات. قال أيوب سختياني أيوب سختياني جي ربي آتلو في. ما ازداد صاحب بدعة. ما ازداد وان صاحبني بدعة. اجتهادا إلا ازداد من. فإن الأمر أمري ينجلي سيف إفباها سيف مولة يجي. Ayyee. اجتهادا. Maata. اجتهادا إلا ازداد من الله. Ijtihaadan bid'aatti jajjabaachuu waan daatan je warri bid'aa keessa jajjabaachuu waan daatan oo wahabiyyaa jecha dhiifnaami wahabiyyaan nu beekaami mawluuda keenyatti fufna jedhanii oguu jajjabaatan san warri bid'aa keessa jajjabaachuun sun waan da'uufi illa izdaada min Allaahi bu'dan rabbi irraa fageenya malee wanni isaanii da'u takka hin jirtu. قال حسان بن عطية. Oduma istii teenya godhanii rabbi irraa achi fagaatan daranuu jecha. Maal jette? قال حسان بن عطية رحمه الله Hassaan bin تعالى. Atiyyaa jee rabbi haa toluufi. ما ابتدع قوم بدعة Ummanni bid'aa waan baafne في دينهم diin isaanii keessatti إلا نزع من سنتهم min مثلها. sunnatihim ji من سنتهم مثلها. Sunnaa isaanii irraa fuudhamtu malee mithluhaa fakkiin si irraa fuudhamtu malee hin taane. قال محمد بن سيرين رحمه الله تعالى. Muhammad ilmi Siiriin hajee rabbi haa toluufi. كانوا يقولون Hajaan ta'an ما دام على الأثر maadaama waan dawaameen ilmi namaa alal athari hadiisa irra waan dawaameen وهو على الطريق. Inni karumaa qaarra jira jira. قال سفيان الثوري رحمه الله Sufyaan تعالى. Sawriin jee rabbi haa toluufi. البدعة أحب إلى إبليس من المعصية. Bid'aatu gara ibliis jaalatamaadha maasiyaarra. المعصية يتاب منها. Maasiyaan irraa toobachuu godhama. والبدعة لا يتاب منها. Bid'aan ammoo irraan toobatamu. قال عبد الله بن مبارك رحمه الله تعالى. Ilmi Mubaarak jee rabbi haa toluufi. يكن الذي تعتمد عليه الأثر. Wanni ati irra hirkattu hadiisuma haa ta'uu jaa. وخذ من الرأي ما يفسر لك Mala الحديث. namaatirraa ni fudhatta maa yufassiru laka alhadiisa waan hadiisa sii fassaru marraa qabatta malee mala namaa jalan deemtu. قال الإمام الشافعي رحمه الله تعالى. Imaamu Shaafiin maal jaabbaan fiqii teenyaa? كل مسألة تكلمت فيها. Kullu masalatin cuftummaan masalaatuu takallamtu fihaa taniin keessatti dubbadhe. بخلاف السنة. Khilaafa sunnaa taniin keessatti dubbadhe. أنا راجع عنها. An irraa deebi'aadha. في حياتي وبعد مماتي. Jiruu xiyyaa fi eegaan du'ettu an irraa deebi'aadha isiin sin qabatinaa jeehun. Jechi kiyya yoo hadiisa nabii khallafe tiyya dhiisa hadiisa qabadha. Akkana jechuu jira Shaafiin. Dhugaa isaati. والربيع بن سليمان. قال وروى الشافعي يوما حديثا. وروى الشافعي شافعين ni odeeyse yooman guyyaa tokko hadiisa tokko ni odeeyse. قال له رجل. Gurbaan tokko ni jeeni. أتأخذ بهذا يا عبد الله؟ Yaa abbaa Abdallahi duba jee hadiisa kana ni qabattaati jedhani. وقال متى ورويت وقال جي رسول متى الله رويت. صلى الله عليه وسلم. Mataa rawaytu kun odeeyse rasuularraa. حديثا صحيحا. Hadiisa sahee tokko kun odeeyse. فلم أخذ به. Falam akhudh bii ogguun if hin qabatin. وأشهدكم أن عقلي. Fa ushidukum ragaan isin godhaahu. أن عقلي قد ذهب. Anna aqlii qad dhaaba gaafa san maraadhee ragaa isinuu ragaa ta'a jeen gaafa sumaan maraadhe aqliin kiyya deeme jeella. Yoon hadiisa tokko kasayyaa nabii irraa odeessee fi ittiin dalagin if hin qabanne gaafa takkaan maraadheen na fudhaakaa jeen. Dubbii jabeessa. Aya. عن نوح الجامع قال. Maaf irraa hin dhaabne jetti. الله سبحانه وتعالى أعلم. آية إرشاديس. شيخ. آه إرشاد كنا أقرأ وقت. بسم الله الرحمن الرحيم. آية. والنوع الثاني. والنوع الثاني نوع لما الاستدلال. الاستدلال دليل فتودا. بمسير الكواكب. ديمي urjii دليل بمسير الكواكب deemicha urjiitiin دليل فتو. واجتماعها. Wali qabamuu isiitiin. وافتراقها. Addaa ba'uu isii kanarraa yoo isin walitti dhufte waan akkanaatiin taha jaan yoo isin addaa baate waan akkanaatiin dhufa jaan waan akkanaa tana daliilfachuun على حدوث الحوادث ee waan dhufe takka irra tana daliilfachuun. وهذا لا شك فيه. وهذا kun لا شك شك qabu في تحريمه حرام ta'uunsaa kun shakkii miti ji. لأنه من ادعى علم الغيب. من ادعائه himachuurraa علم الغيب beekumsa waan alaalaa himachuurraa ijaama. وهو من السحر. Sihiriirraahi. أيضا. Tu deebinee. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Akkuma nabiin rabbiituu من jee. اقتبس شعبة من النجوم. من اقتبس namni barate شعبة damee takka من النجوم urjiirraa kan barate. اقتبس. Dhugaa barate. شعبة من السحر. شعبة damee sihiriirraa taate barate. زاد ما زاد. زاد ni daata ما زاد waan daate jechumaan daata jeeni. رواه أبو داود وإسناده صحيح. Sanadni isaa sahiha وصححه jeeni. النووي والذهبي. Xahawiyyi fi Dhahabiyyi odeeyse. ورواه ابن ماجه. ابن ماجه أوديسه. وأحمد وغيره. Ahmadii fi Qaysaan lamaan hin ta'in illeen. والسحر. Sihiriin. محرم. Haraami. في الكتاب والسنة والإجماع. Hadiisaa Quraanaa ijmaanii haraam taate. والإخبار. والإخبار وديسون. عن الحوادث. وان الدفرة. المستقبلية. تفول درار راساون. عن طريق الاستدلال. خرا دليل فتوتين. بالنجوم. urjii دليل فتو والراساون. من ادعاء علم الغيب. بكم سالا لا همچو جامتي. الذي استأثر الله بعلمه. تربين بكم سذات خبان به. فهو ادعاء. فهو همچون سندبه. وانا لالاتين بخا همچون سن ادعاء همچو راوغا. لمشاركته سبحانه. شريخ ما ربي تو همچو جرنو. بعلمه. بعلمي بكم ربي قد شريك ربي تاني. الذي انفرد به. تربين قبان به خيزت. أو تصديق. أو تصديق دقوم سونيس. لمن ادعى ذلك. نما أنا كسيمة دقوم سونيس شريك ربي قولوا. وهذا ينافي التوحيد. أتيكم ربي وابي تيتي نقول شريك ربي قول تيتيس دقوم سونيس. وهذا ينافي التوحيد أخن توحيد في النفال الأول توحيد دبمسيسة. لما فيه. وأن كيزت من هذه الدعوة الباطلة. همنا باطلة وأن كيزت تاتيف جج. قال الخطابي. خطابين جي. علم النجوم بكم سور جيله. المنهي عنه. الرادور كان قدامي. وما يدعي. وأني سيمتو. أهل التنجيم. ورور جيلالو. من علم الكوائن. علمي كوائنا وان تورا. والحوادث. وان دفرا. التي لم تقع. سين أرقمين. وستقع. تاغنا أرقمتو. في مستقبل الزمان سودر زمان خيزت. كإخبارهم. أكوديسو سانيتي. بأوقات هبوب الرياح. هبوب الرياح كذي كلنسي ببسوفا. ومجيء المطر. كافر أمني دفوفا. وظهور السحر. وظهور الحرج. وظهور الحرب. أوغي ملتوفا. والبرد. قبنت ملتوفا. وتغير الأسعار. دقتين ويجي جيرموفا. وما كان ونته. وما كان في معاني وان كان فكاتا. من الأمور. أمري ليرة. التي يزعمون. هنجان. أنهم يدركون. إسان رقم نخجان. معرفتها. بكم سسي. بسير الكواكب. أمن أرجيتي. بمجاريها. دمجسي غيزت. واجتماعها. ولقب موسي. وافتراقها. أدابوسيتي. ويدعون. نعمة. أن لها تأثيرا. أرجي ويفاني ستجان. السفليات. لفتنا خيستي وان جلاتنا لفا خيستي أرجي ويفاني سو دنديسي جان. وهذا منهم. ونسان الرا تحكم. فردي قرو جامع. على الغيب. وان غيبي تكني بين جاني مرتيس جامع. وتعاط. دلقودا. لعلم الاستئثار به الله. علم رب قبا علمي لا رب قبا عم بخيس سسين جامع. سبحانه. قل كل الله ربيني. ولا يعلم. ولا يعلم الغيب وانا لا لم بيخو. لم تكن الا الله رب ملك. اسم ليجا. قال البخاري في صحيحه. بخاري جي سيسا خيست. قتادة جي. خلق الله هذه النجوم. أرجدنا ربي نيومي. ومسديفي. جعلها. نيقودي. زينة للسماء. سمين بريچو. ورجوما للشياطين. شيطان اندر بچو. وعلامات يهتدى بها. علامة سين كجلون قدم. فمن تأول فيها. نمني سيغة فسره. بغير ذلك. وان سدين كانتين نمني رادو دبت. أخطأ. دغونغوري. وأضاع نصيبه. قودسا كان آخرا قبل بلاش قده. وتكلف ما لا علم له. وتكلف إفدر كوان بين ركت إفدر كجي. انتهى. أجدمه. وأخرج خطيب جي خطيب نوديس. عنه. المابا يسوع قتاد مرة. أنه قال. جي. وإن أناسا. أمتوان. جهلة جاهلوتتان. بأمر الله. أمر ربي وري والله لوتان تكو. قد أحدثوا. دقاب فدن. في هذه النجوم. أرجيتنا غيدت فدن. كهانة. همتيمو فدن. من أعرس. كهانوما فدن همتي. من أعرس جانكونو نمني عروسة سين. بنجم كذا وكذا. غافور جينا كنا كنا بات نمني عروسة هلكن سن سين. كان كذا وكذا. أكنا في كنا تاوخاني خسارة خاني ملكاوجا. ومن سافر. الرأي عروسة انجلو جاني بر عروسي جنما تلفو دغاف سره. تربن تو كنا برتا أيامنا تنجير رو مجن. الرأي أيامني دو فيغل غلا خاني دن دبرسين جاني دبمس. كذا وانا كنا تن الرأي مجيبه ورجيرة. عروس أفان كبيه قبسه شيطان تجي. ومن سافر. ومن سافر أمري رب مار كاكا باكو فوتن تم أوبا. إنجيل وندي كذي. ومن سافر نمني ملتاوي. بنجم كذا وكذا. غافور جينا كنا كنا بات نمني ملتو رك. كان كذا وكذا. أكنا أكنا تاي ملتو زنتقى سارة وخرام الكاوجا. ولا عمري. ولا عمري جري ربي جروخ جرين يخي يوم كخد. من النجوم. Urjii irraa waan taane. نجم. Urjiin takkalleen. لا يولد به الطويل. Illaa yuladu bii jaan isaan dhalattu malee axawiilu dheeraan. والقصير. Gabaabaanis. والأحمر. Diimaan. والأبيض. Adiin. والحسن. Qooqaan. والتميم. Hamaan. وما علم هذا النجم. Akkanaatu jedhan jedhe. Gaafa urjiin tun dhalatte nama kanaatiin dhalate. Gaafa urjiin tun baate nama kanaa dhalate. Akkana irraa himan. وما علم هذا النجم urjiin kun maal beekame? وهذه الدابة. Daabbaan isaan gartee lafarratti itti raagatan akka huruphoo tun faan oomee maal beektime jedha. وهذا الطائر. Shimbirroon kun waan akka urunguu faan raagatan sun shayin. بشيء. Mee maal beektu waa takka illee من الغيب. Ghaybii irraa waa takka mee maal beekan jirru? ولعمري. ولعمري rabbii jireenya kiyya qabu kakadhe. لو أن أحدا. Oduu nam tokko. علم الغيب. علم الغيب waan alaalaa beeke. علمه آدم. Silaa Aadamiif beeka. الذي خلقه الله بيده. Rabbi harka isaatiin uume. وأسجد له. وأسجد له keessa sujuudchise malaayikaa. وعلمه أسماء كل شيء. Maqaa waa hundaa keessa barsiise silaa isaaf beekaa ooqa. Inni nu ghaybiin beeku. انتهى dubbiin achi dhumti. أقول. Ninja. ومن الخوارق ومن الخرافات. ومن الخرافات الباطلة. ومن الخرافات الباطلة. Khuraafii baaxilaa irraa khuraafii jechuun waan akka suufiiti waan karaa irraa bahe hundaan khuraafii jedhani. ما يروجه. ما يروج wanni isii naqu. الدجالون. Kijiboonni dajjaaloonni wanni naqan. في بعض الصحف. Garii gartee soofaa gaazeexaa keessatti. والمجلات. Waraqaalee garii keessatti. من ذكر البخت. من ذكر البخت waan haaree dubbatuu irraa kataan. والنحوس. Khasaaraa faa dubbatuu irraa. والسعود. Milkii faa dubbatuu irraa kan ta'an. ويعلقون. Gaazexaa fi waraqaalee keessa babarreessaniiti. ويعلقون ذلك كان نرى الراس دوبا. حسابات. بحسابات البروج. حسابات البروج. حساب urjiitiin hisaaba urjiitti hirkisan urjiitu kana jeejaani. والنجوم. Ee buruj karaa buruujiin urji karaa urjiiti. والنجوم ammoo urjuma mataasiiti. Gama isaanii hirkisan. ويصدق به. ويصدق به duba dubbii kana ni dhugoomsa. بعض الزجاج. بعض السذج. السذج. Eh, nama dhibdi dubbiin sun. بعض السذج gariin juhaalaa eel juhaali jechuudha. Gariin jaahiltootaa dubbii sun dhugoomsee gaaseetarraa waa dubbiseetuma ahaa gaafa urjiin akkana taate illaa dubbiin milki gaafa urjiin achiin baate illaa dubbiin kasaara jee kana qabatee namni hedduun jallata jee. قال الشيخ عبد الرحمن بن حسن رحمه الله. Sheekhni Sheekh Abdurrahmaan bin Hasan maal jee? في فتح المجيد. Kitaaba isaa Fathul Majiid keessatti. فإن قيل. Yoo ja'ame. المنجم. Munajjimeen namichi urjii ilaalu kuni. قد يصدق. Takkee dhuguma dubbataame yoo ja'an. قيل. Ja'ame. صدقه. Dhugaa dubbachuunsaa. صدق الكاهن. Akkuma kuwaanaat kaa kuwaanni warri himte himuu takka takka roban buutuureeji. يصدق في كلمة. Kalimaa takka keessa dhugaa himeeti. ويكذب في 100. 100 kijibatti laaqaami jee akkasumaanis. وصدقه ليس عن علم. Dhugaa dubbachuun isaatuu beekumsarraa himi. بل قد يوافق قدرا. Qaddaraa qunnamteetumarra buuti malee. فيكون. Ni taha. فتنة في Fitnaadha ta'a في حق من صدقه nama isa dhugoomsa suniif rabbiin fitnaa godhuufi takka takka dhugoomsaa. قال. Takka takka wanni irra buutuuf fitnaadhaaf akkuma dajjaali. Dajjaaluu roobi gosa minyeen roobdiin fitnuma akkasiiti. قال jee. وقد جاءت. Dhugaa dhuftee. الأحاديث عن النبي صلى الله عليه وسلم. Hadiisa nabii irraa odeeffaman. في إبطال علم النجم. Tanjiimi. تنجيم. Ilmi warra urjii ilaaluu balleessuuf dhufan. كقوله. Akka jechuuti. من اقتبس شعبة من النجوم. Damee urjii namni baratu. فقد اقتبس شعبة من السحر. Damee siirii irraa taate barate. زاد ما زاد. Achumaan idaata waan ida'u. رواه أحمد وأبو داود وابن ماجه. وعن رجاء بن Haywata. حيوته. أن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Nabiin jee. إن مما أخاف. إن مما أخاف anin sodaadhurraahi. على أمتي. Ummata kiyyarratti. التصديق. التصديق dhugoomsuun. بالنجوم. Urjii dhugoomsuun. والتكذيب. بالقدر qaddara kijibsiisuun. وحيفة الأئمة. وحيف الأئمة. وحيف الأئمة. Imaaman dabuun imaamanii dabuu imaaman jajallaa sanillee waan inni sodaadhurraa ije ummata irratti. Imaaman jallaanis biyya jallisa. Imaamtichi jallaan biyya jallisa. Karaan taane biyya oofa. Bid'a qabsiisa. Sanaafuu sheekan jajallaa amma qaddara kijibsiisuu urjii dhugoomsuu kun waan isin irra sodaadhurraa ije. وأما الاستدلال بالنجوم Ammoo urjii daliilfatuun كمعرفة اتجاه. اتجاه Jihaa deeman beekuuf urjii daliil godhatuun في الأسفار imaltuu keeysatti في البر barraa fi walbaara keeysatti فهذا في البر والبحر baharii barraa keessatti urjii laallatanii karaa qajeelfama karaan qajeeluun فهذا فهذا kuni لا بأس به kun dhoorkaan qabu. وهو من نعمة الله عز وجل Sun ni'imaa rabbiiti. حيث يقول سبحانه Kana jedhu rabbiin وهو الذي جعل لكم النجوم rabbiin ka urjii isinii godhee barjee لتهتدوا بها akka isin qajeeltaniif في ظلمات البر والبحر dukkana baarii barraa keeysa أي معرفة أي لتعرفوا بها akka isin beeytaniif jihata qasdikum yaa milee teeysanii. وليس مرادة وليس المراد muraannin taane أنه يهتدى بها isin qajeelloon godhama في علم الغيب beekumsa alaalaa keessatti isin qajeeltaniidhaaf كما يعتقد المنجمون akka warri urjii ilaalu san jawoo miti warri urjii ilaalu sun هو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها jee في ظلمات البر والبحر jee isin qajeeluun sunuu waan isinirraa amrii isinirraa dukkanooyte amrii isinirraa wallaalamte takka urjiin gargar baafadhaa jechuu jee kasi warra fassaruu jire fassariin sun sirrii miti. في ظلمات البر والبحر ma rabbiin zaahira jee kana dukkana baarii barraa keessatti karaa deemtan urjii ilaalladhaa urjii qiblaa faadhaan deemaa jechuu malee. الله سبحانه وتعالى أعلم. آية واجباني. بسم الله الرحمن الرحيم. آية ولا يا نيسا نيسا مدي بيجا شريكا كيو tokko isa tokko. Qaamni dhukkubaan qaama. Abaa qabo duru kunjee jaa jii بسم الله الرحمن الرحيم. Waajibaan duru maqaa dheeyse bodeetta. الحمد آية. الحمد لله. الحمد faaruun haqiiqaa لله rabbumaa fi نحمده. Rabbuma faarsina. ونستعينه. Isumaani gargaarsifanna. ونستغفره. Araarama isa kadhanna. ونعوذ بالله. Rabbin maganfanna. ونعوذ من شرور أنفسنا hamtuu lubbuu teenyaarraa وسيئات أعمالنا. Hamtuu dalagaa teenyaarraa rabbin maganfanna. من يهدي الله من يهدي الله namni rabbiin qajeelche فلا مضل له. Kajallisu hin jiru. ومن يضلل ومن يضلل namni rabbiin jallise hoo فلا هادي له. ka qajeelchu waa hin jiru. وأشهد أن لا إله إلا الله. وأشهد ragaan baha gabbaramaa naqaa rabbi malee hin jiruu ragaan baha. وحده. Kophaa isaa haala ta'e. لا شريك له. Lammaffaan isaan jiruu ragaan baha. وأشهد Ammaas ragaan baha. أن محمدا Muhammadiin عبده gabricha rabbiitii ergaa ورسوله. rabbiitii ragaan baha. أما بعد. أما بعد eega waan dabreeti. فإنه فإنه bar لا صالح eh? لصالح لا صلاح لا صلاح tolli hin taane لعبادي gabroota isaatiif tolli hin jiru. ولا فالح ولا فلاح ولا فلاح milkiinis hin taane. ولا نجاح najaanis hin taane. ولا حياة طيبة jiruun gaariin hin taane. ولا سعادة milkiin hin taane. في الدارين. Ganda lameen keeysatti milkiin hin taane. ولا نجدة ولا ولا نجادة najaata نجاة najaanis hin taane. من غير الدنيا من خزي من خزي الدنيا. الدنيا xiqqeenya duniyaarraa najaa bahuun hin taane. وعذاب الآخرة. Azaaba akhiraarraa najaa bahuun hin taane. إلى بمعروفة. Illaa ji. إلا بمعروفة. إلا بمعرفة. أول معروض. إلا بمعرفة beekuudhaan malee awwala معروض مفروض. Dura waan dirqamaa beekan malee milkiin hin jiru. عليهم. عليهم isaan irratti dirqamaa. والعمل به. Itti dalagan malee hin jiru. سبحان الله. Alla labsii bilcheessa kaagus dura laalladhu hoo haaya usuulli maqno. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم jalqaba eegalli maqaa rabbiitiini. والصلاة والسلام على رسوله. Nagaa raammanni ergaa والصلاة والسلام nagaa raammanni على رسوله ergamaa isaa irratti haa jiraatu. القائل. القائل jaa kan ta'e. بني الإسلام. Islaaminaan jaaramte. على خمس. Waa shan irraa jaaramte. شهادة. شهادة أن لا إله إلا الله. Gabbaramaan haqaa Rabbi malee hin jiru ragaa ba'uu irratti ijaaramte. وأن محمدا Muhammadiin رسول الله. Ergamaa Rabbiitii ragaa ba'uu irra ijaaramte. وإقام الصلاة. Salaata dhaabuu irratti. وإيتاء الزكاة. Zakkaa kennuu irra ijaaramte. وحج البيت. Beeytitti hajjii godhuu irra ijaaramte. وصوم رمضان. Ramadaana soomuu irra ijaaramte. وعلى آله. Aalii isaa irratti nagayni haa jiraatu. وأصحابه. Sahaboota irratti nagayni haa jiraatu. خيرة الأمة. Caccaaloo ummataa kan ta'ani. وهداية الأئمة. Hudaati la'immati qajeelloo imaammanii kan ta'ani. ومن عمل. Nama dalaga irratti isaa jiraatu. بشرعه. Shari'aa isaatti. إلى يوم الدين. Amma guyyaa qiyaamaatti jira. أما بعد. Ammaa baadu egaa waan dabreeti. فيقول. Fayaquulu ni jaa. محمد. Jiika. فيقول محمد منير. Muhammad Muniir tokko ni jaa. عبده. Gabricha Rabbii kan ta'e. أخا. Aqa Dimishqiyya. الأزهري. Aqa Dimishqiyyi jira dura. أخا الدمشقي. Aqaa Dimishqaa kan ta'e jechuudha. Aqaan maqaa isaati. Aqaa Dimishqaa kan ta'e jechuudha. Aqaa biyya Dimishqaa kan ta'e jechuudha. الأزهري. Al-Azhariyyi warra jaami'aa Azhari barate kan ta'e jechuudha. سألني. Sa'alanii na kadhatan jee. كثير. Eh? سألني كثير. Sa'alanii na kadhatan jee kaseerun hedduun من أهل العلم. Warra beekumsa qabu. والمعرفة. Walmaarifati maarifaatu ilmi irra waa xiqqoo warri beekumsa xiqqaa qabuu fi ka beekumsa guddaa qabuu na kadhatan ilmiitu maarifaa irra bal'a maarifaan ilmi irra xiqqoo. أن أطبع. Beekumsi xiqqaanii fi warri beekumsa xiqqaa guddaa qabuu na kadhatan jechuudha. أن أطبع. Ana tubaa xaabii naquu na kadhatan. رسالة الإمام. Risaalaa imaamtichaa almujaddidi. المجدد. Risaalaa imaamticha diin haaromsaa ta'ee xaabii namoota qijaaniin na kadhatan. شيخ الإسلام. Sheekha islaamaa kan ta'e. محمد بن سليمان التميمي. Muhammad bin Suleymaan maqaan isaa Attayimiyyi qabiilaan isaa kan taate. في الأصول الثلاثة. Muhammad bin Abdul Wahab kanaani Muhammad bin Suleymaan jiin. Suleymaan kun akaakiyyuu isaati. Waa Abdul Wahab dhiiseetti Suley akaakiyyuudha jaan. Ayyee. في الأصول الثلاثة. Usulu salaasaa keessatti kan kaaye. وأدلتها. Daliila sii wajji. شروط الصلاة وشروط الصلاة. Amma shartii salaataatii wajji. وواجباتها. Wawaajibaatihaa waajiba salaataatii wajji. وأركانها. Arkaana salaataatii wajji nuu xaabii na qijaaniin na kadhatan. وأنشرها. Isii facaasuu na kadhatan. بين المسلمين. Iddoo muslimtootaa facaasuu na kadhatan. لا سيما العوام. Keessaa wallaalaa keessa facaasuu na kadhatan. منهم. Minhum muslimtoota irraa kan ta'an. لأن تنفعوا بها. Liyantaficuu bihaa akkatti fayyadattaniif jecha. ويعلموا بأحكامها. Wayacmaluu akka dalaganiif jecha bi'ahkaamihaa waan isin firdii gootutti. وهي السهلة. Wahiya isiin tun saalatun laaftuudha. معجزة. Muujizatun gabaabsamtuudha. صحيحة. Sahihatun sahihaasi. على مذهب. على مذهب. Ahli sunnati waljamaati. والجماعة. Karaa warraatti isaa quraanaa irra kaayamtuudha. فأجبته. Faajabtuu jalaa hin owwaadhe duuba. لذلك. Lidaalika kaayu suniif jalaa owwaadhe. ولما كان. Achitti. بسم الله الرحمن الرحيم. Ol fuudhi sagalee haya. قال الشيخ الحافظ. Asii siqa asiqime. قال الشيخ شيخ الحافظ حافظ خنتي تقي الدين دين كيس الرب صداتا خنتي نجي. أبو محمد عبد الغني بن عبد الواحد. أبو محمد خنتي عبد ال... إيه؟ بن عبد الغني. عبد الغني بن عبد الواحد بن علي بن سرور قتي المقدسي مقدسي قبيلة رحمه الله تعالى. ربي آتلو في نجي. الحمد لله الملك الجبار. الحمد لله بارو رب ما في الملك موتي الجبار قدي بلچا خنتي موتي قدي نما بلچو خنتي كفدت. الواحد القهار. الواحد تكو خنتي القهار قدا خنتي تكما. وأشهد أن لا إله إلا الله. ربي ملك برما نغان جرو رغام بها. وحده. تكو خنتي. لا شريك له. لما فان كيسان تهين. رب السماوات والأرض. ربي تربن دچي سمي ومي خنته. وما بينهما العزيز الغفار. وما بينهما وان الدو خناتي بس ربي خنته. العزيز انجبتا خنته. الغفار أرارما دلي قبروتا خنته. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. محمد قبر ربي أرقى ربي تو رقام بها. المصطفى المختار. المصطفى المختار مرتما في لما خنته. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. علي وصحبه. سابو در النقار مني أجراته. على طهار الأخيار. على طهار كل خنتان الخيام مرتما خنتان. أما بعد. أما بعد. فإن بعد إخواني سألني. كريم بلجن كجانا قافة. اختصار جملة في أحد اختصار قبابسو. الأحكام. جملة جملة في حديث الأحكام جملة حديث أحكام أنو قبابسنا أنجال. مما اتفق عليه الإمامان. وأن إمام اللمان الرولي قال الراقة. أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري. أبا عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري غنته في. ومسلم بن حجاج بن مسلم. وأن مسلم بن حجاج بن مسلم الرولي قال حديث ثاني الراقة بابسن وخايوان أحكام أنجاني. النيسابوري. نيسابوري قيسونسا. فعجبت إلى سؤاله. ثم فعجبتوني نواد غرقا في ثاني نواد دوبي. فجعل المنفعة به. إسان فجدمو خجيل بجتشان نواد. وأسأل الله أن ينفعنا به. ربي قد أن ينفعنا به سيسان أن فجدون قد. ومن كتبه. خيس كتبس. أو سمعه. تكا خيس دقيس. أو قرعه. خيس قرئس. أو حفظه. حفظس. أو نذر فيه. تقرس خيس خيس لالس. وأن يجعل خالصا لوجهه الكريم. ربي يجعل كل ليس قد. موجبا. للفوز. للفوز. موجب الرقائساته للفوز ملكي. لديه في ربي برت في جنات النعيم. في جنات النعيم. جنة كنني خيستي. فإنه حسبنا ونعم الوكيل. ربي يا خينا إني أمرين كرسار كبموات له. كتاب الطهارات. أجتبون مقدمة في الته. مقدمة في كتاب ولا تنقرأ. سلاكم درا مقدمة دي. آية أو يسد ترترفت. المخنا. ترمام. على مالكوت. هايا. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب بلوغ بند هايا. باب الشفعة. بسم الله الرحمن الرحيم. أكنا باب الشفعة. باب يجر لغة فرجة في ساتر يتوصل بها من داخل إلى خارج ومن خارج إلى داخل، حقيقة في الإجرام كباب الديار ومجازا في المعاني كباب الشفعة. جناني باب الشفعة. باب خنا شفعة ندبتني شفعة دبتن جتشون كشريكات ديبودا نوت دبتن جتشودا شفعة جون أي وأولين قبن تكا يونامي توكو سدوبا غرغوري dirqiidhaan deeffatuu jedhanii waa wajji qabdan takka namni tokko si duubaa gurgure dirqiidhaan itti deebifatta namichaaf maallaqa isaa kennitee jechuudha. Waan si duubaa gurgurame san kaa deebisi maallaqa isaa ittiin deebiftee maallaqni isaa deebi'ee wanni sun isaa deebitu yoo bitachuu taate sumaaf bitata shufa'aa jedhanii. الشفعة شفعة jechuun luqatan akka luqaatti addammu. أي واو تكوان تكولي تيدا موداني شفاعة جاني. وشرعا نتمو استحقاق الشريك شريك تكواغا قرأتو انتزاع فودو حصة شريكي قود شريك سا من يد مشتريها كنما يسيب تيرا دي بسودة بالثمن مالكان دي بسودة الذي استقر عليه العقد مع المشتري خيو قدرار ولي قلن سد مالك شريك خيخا وولي قبضني مالك نمر رافودته وأي وان قوده خجاسي اسمي سيفين كنا فدو دچي تن راجيني اتي اگر دغي سخا دي بس مالك نمچا اتي رادي بيبته نمچا دي دچي راخه يتني اس دي بفچو درقمت اندندي فردي سيف غوتي شريعات يو بتچو تاي اسمار رابطه تا جچودا اي او نقول تكاونين فهي حق ثابت قهري للشريك القديم على الحادث فيما ملك بعوض أي هكا توكو غرتي ثبتا خته درك تغدي بيبتو خدير كنت فمو دنته هجچودا للشريك القديم شريك درس قبوسني خدير كدي فمو على الحديث خبود دو في خن الرادي بسو دنديس فيما ملك وان ان اندور فتح خيست بعوض عوض ملك سادي بيبتي في جچ هكا توكو خسي في نمني ولك ابدن يسدوبا نمتچ غرغره اي ملك سا نمتچ دي بسيتني دركمت اس دي بسوداني شفاعه جاني كلا مونغل هكا شريكات ديبو بابا اتنا جمع فيتن بابا بابو شفاعة هكا شريكات ديبو بابا ايه نقلا مونغل وان تكتنا ما ولكبن نمي تو نما دوبا غرغوري دركيدان الرا ديبي فچو جچ ديبي زجانيني وا ولكبتني جچ سني في بابا جيني. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال قال نجي قد رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول في الدين قد الشفاعة وجباته في الدين قد شفاعة في الدين قد. كل ما لم يقسم. Dirqiidhaan deebifachuu san firdii godhettus ni ta'a gama. Wajji qabaachuu firdii godhettus ni ta'a. Dirqiidhaan deebifachuu haqa shariika keetii san firdii sii godhe jettus ni ta'a la. Qadaa nabiin firdii godhe bishufaati dirqiidhaan deebifachuu fi kulli maa lam yuqsam kulli waan hin hiraminii ta'e hirmaata qeebaltu keessatti jedhaniini. فإذا وقعت الحدود Wasanni hoggaanii fi argamte. وصرفت الطرق وصرفت الطرق karaan hogguu gargar baafamte. فلا شفعة فلا شفعة wajji qabeenya hin jaamu فلا شفعة shufa'aan hin taane wajji qabeenya hin jaamu hoggaasanii. متفق عليه واللفظ للبخاري. Gaafa yoo mana taate mana addaan murattan abaadaas addaan murattan gibbi gibbii taate ayyee فلا شفعة gus shufa'aan hin taane namu addaa qaba. Waan takka immoo wali qabdan mana wali qabdan tokko abaadaas wajji qabdan karaa wajji qabdan ka'ee namichi waan gama kiyyaa kana si gurgure namaa jechi akkamitti jettee ati irra qabachuu dandeessa. Yoo bituu gurguru taate anumaan sirraa bita taattee maallaqa namtichaa deebiftee waan sanas deebisuu dandeessa. قضى النبي بالشفعة akkas. Dirqama deebisuu nabiin firdii godhe deebifachuu dandeessa. Ayyee. وفي رواية لمسلم Riwaayaa Muslim takkatti الشفعة shufa'aan jee. في كل شرك. أي في كل نصيب بين أي في كل نصيب كل قودا خيست بين الشركاء ورا وجي قبون الرا الشفعة وجي قباچون في كل شرك شفوا وجي قباچون تهو خيستين في كل شرك شفوا وجي قباچون تهو خيسن نجرتين في أرض كنو في أرض دچي فا خيست أو ربع دچي وجي قباچون دندس وجي بتني أو ربع تكاو من خيست من وجي جارتني فا أو وجي بتني فا أو حائط mana hojii bitan gibbii kuma jirutti fa ayyee aw haayitin takkaa'u ooyiruu faa keessatti ni taasin jee ooyiruu hojii bitanii jechu لا يصلح لا يصلح ennaan ay لا يجوز hin baqqa'u jee أن يبيع لا يصلح hin baqqa'u an maal jette أن يبيع أن يبيع gurguruun hin baqqa'u وفي لفظ jiika lafzi takkatti لا يحل jaa halaal hin ta'u jeen أن يبيع gurguruun halaal hin ta'u namni tokko fa حتى يعرض حتى يعرض أما فدت جيني حتى يعرض جي أما فدت حتى يعرض أما فدت على شريكه على شريك ساتر أما فدت غرغرون إساف بقو جبي تكتو جبدن أما شريك خيسن مريته غرغرو يتونت يخاهو أنغما خيا سيفين غرغرا مالا كانت دي بس يتونت أكنما نما علالا فتي حلالا سني غرغرون دن دي سوجي حلال انتو akkasi gurgurte hoo irra qabachuu dandeenya kun dhufee irra qabatee mana seera shari'aatti hogguu wal qasasan firdiin isumaaf kennamti maallaqa namichaa deebisi manni isinii adii buuma jedhe tole. وفي رواية الطحاوي Eegala bitatee kutee ka'uu qabinta. Eegeenni bitatee qote irraa deebisuu danda'an maal jette. وفي رواية الطحاوي riwaaya xahaawii takkatti قضى النبي صلى الله عليه وسلم nabiin firdiini godhe بالشفعة shufa'aa kana firdiini godhe في كل شيء في كل شيء waa hunda keessattuu firdiini godhe ennaani wali qabaachuu firdii godhe waa hunda keessatti ورجال ثقات waa hunda wali qabaachuun ni taate jechuun kun imma daciifa warijaalu siqaatu rijaalli isaa siqaadha jeenni amanamaadha jee garuu immoo rijaalli isaa daciifa jennaan hadiinni illa qaba sananni isaa daciifa waa cufa wali qabaachuun hin ta'u jaartiifaa dhufa jaartiifaa wali qabaachuun hin danda'amu aaya fi kulli shay'in takkaa'u kulli waan addaan hirachuun danda'amuu keessa baane jenna kulli waan wajji qabaachuun tahuu keessatti dachii faa akkuma reefu jenna san mana faa ooyiruu faa akkuma reefu jenna san warijaaluhu thiqaatun warri odeesse amanamoodha. قال الألباني رحمه الله تعالى ألباني نكجي حديث خنرت في سلسلة الأحاديث الضعيفة سلسلة ضعيفة خيست أكنج فأول علة تبدو للناظر أول أدين كن إلا كبجي إلا أندر ملتنا مشلالوف وهلت وهلادا في السند سند خيست خطيه هو عن عنة بن جريج عن المجريجيت فإنه كان يدلس بشهادة غير واحد من الأئمة المتقدمين والمتأخرين رجاء إمامني هدو تجرى والردري في خبودار راهوه تدليس ما قبل قلقلتك كيس جرى عن قديتي. Abalu abalurraa fuudhee malee isarraa qara'een hin jirtu. Isaan lamaan jidduu namni biraa kan dhokate kan hin beekamne ka golgolaa tokko jiraachuu danda'a. Sanii fi ragaa hedduutti jira. Hadiisni kun tuqa qaba. بل قال الدارقطني، inumaa Daaraqutniin faanni je'eehu: تجنب، fagaadhu، تدليس ابن جريج، mudallas ilmi Jureeji, waan ilmi Jureeji walit dhodhoysee bira kute san irraa fagaadhu jeen. فإنه قبيح، fokkotaadha. لا يدلس، inni dhoysu، إلا فيما سمعه من مجروح، nama madeeyfamaa ta'e, nama daciifa irraa malee inni mudallas hin godhu. Gaafa inni mudallas godhe, hadiisa inni mudallas godhe san irraa fagaadhu jeeni bar. Inuma akkas je'eehu jee. انتهى. مختصر من الضعيفة irraa gabaabsine. Hadiisni kun mudallas san keessa jira, daciifaa hujee. في كل شيء، waa hunda wali qabaadhaa huja. Ammas inumaa ufitee jaartii faa akka wali qabaatanuu namaa kannaa hoohi. Hadiisni kun mudallasi daciifaa hujee hintahuu. Kun hadiisni daciifaa jeen. درجة الحديث ammoo waan inni kam ja توضيح الأحكام كم جي. درجة الحديث: رواية الطحاوي، قال عنها الحافظ وابن عبد الهادي، جري لمن جار، رجال سندها ثقات، سلاسكم الرجال لسا. وقال الحافظ أيضا لا بأس بها، إيه، لا بأس بها، دور كان ولها شواهد من حديث ابن عباس عند الترمذي، وقد أعلت بالإرسال، مرسل ما اللي فهمتجي. توضيح كان جيني. حديث نقول إلا قبادين تهاوي إلا دقبا ضعيف ما نتركب دخريو تركب سيسن جين. Ammoo warri irkootti qabu kijaan, warri areeratti qabu kijaan, في كل شيء suni kulli waan wajji qabaachuun ta'uu keessatti enneetuma fassarraa gosnuma deemti jaa. Waan wajji qabaachuun ta'u hunda hojii qabaadhaa jee, dachiifaa jee. رواية الطحاوي أن الشفعة في كل شيء كجيس فهي مقيدة، خصصمت بالرواية الأخرى، رواية براتي خصصة، التي خصت الشفعة في العقار، دچي فاخذ التجت سني خصصة جي. تودي الأحكام كنجا أبو أريرة قبر روايتنا، روايتنا قد عندما تشيسو ديما روايتان خصصة، dachii faa keessatti, mana faa keessatti, ooyiruu faa keessatti hojii qabaachuun ni taate kajoo suniitu areeratti qabe. Sanuma ragaa goonaa fi hoggaasumaan qabu numa taati. Waan hojii qabaachuun ta'u keessatti hojii qabaachuun ni jira jechuudha. Jenne waan hojii qabaachuun ta'u keessatti dachii faa, ooyiruu faa, mana faa. Waan hojii qabaachuun hin taane jira, kajaartii fi ilmoo faa hojii qabaachuun hin danda'u. Karaa saniin deebite silaa karaa sun namaa kan nadiinu. آية. أبي رافع رضي الله عنه قال أبي رافع نجي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. أبي رافع مو أنا سيديني إيسا أبي رافع كتري ها أنا سما جاغاو خيني. أبي رافع. أنس بن مالك. Maal bakkas godha duuba? Kanumaan as gara himma firraati. Ee, keenya irratti anas irratti katabee jira mire. Kanuma وعن irratti انس بن مالك رضي الله عنه قال Anas jee, Anas bin Malik jee. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuul inni jee. جار الدار جار الدار، ollaa manaan ta'eetu jeeni. أحق بالدار. أحق haqa بالدار، mana ollaa isaa bitachuutti haqa. رواه النسائي. رواه النسائي، النسائي أديس، وصححه ابن حبان، وله علة، أمو إلا قب مليجي. درجة الحديث، درجة حديث خناه: الحديث معلول، ندين إلا قبا. والصواب فيه أنه عن سمرة بن جندب، سمرة ilma جندب irraa odeeffame sawaabni akkasi. Hadiisni kunis illa qaba jeeni. Garuu جار الدار jechuun maanaansa ollaa manaan taheetu أحق بالدار، أي أولى بتملكها بقيمتها عند عزم صاحبها على بيعها jechuudha jaa. Ollaa manaan taheetu mana ollaa isaa bitachutti haqa. Gaafa abbaan niin gurgura jee, qiimaa mana sunii kafalee bitachutti olluma manaan taheetu haqa. Gaafa abbaan niin gurgura jee, mana tokko haa hojii qabdan fa addaa murattanii addaa baatanii mire, yoo niin gurgura gama kiyya jee, atuma kan manaan itti ollaa kanaaf bitachutti irra haqaa namni biraa bitachuurra jechuu. Hadiisni kana maanaan isaa jee. Illaallee yoo qabaate hukumiin isaa fayyumenna. Illaallee yoo ta'e hukumiin isaa akkasii fayya tahaa. الله سبحانه وتعالى أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الرادي اسمه لما سنة الرد. ها؟ Akkasuma goggoo agaraa gaaggoos akkuma duritti aan katabne haa jechuudha. Isinumaa bar katabii jettaniif hin jiru. Hin katabne ammaan katabeen isin garaasa. الله سبحانه وتعالى أعلم. باب الشفاعة سميو إسي خطبتنو بر إسنيف غا. آية التيانو رياني. بسم الله الرحمن الرحيم. أيه. باب جواز العباد أصحاب المعاصي. باب أسيك غير خلاص فقاتين. باب جواز بقو باب Sururraa fuute eessuma sun. Sururraa goote hin jee. Foto. Katabuun nama dhiba. Katabbiin bayaanii takalamaa sun fa'a. Takalamaa bayaanii. Sadi beetaa immoo walichaa isaati. Kanuma qalamaa sun irraa katabadha hammi sun isin gaha. آية. باب جواز لعن بعض أصحاب المعاصي. باب جواز بقوا باب اللعن أبار بعض أصحاب المعاصي قري وردلي دلقوا أبار نبكا. غير المعينين. غير المعينين آخ مكان دوين أبار نبكا. قال الله تعالى. جي ربي نولاني. اللعنة الله على الظالمين. ألا لقيا لعنة الله أبار ربي أجرات ظالم توترت جي. أبار ربي ظالم الرت أجرات يتيتم ولك أبدلالكم مكان دوين إما. خنا سني خن إنجن أبلو خن إنجن ظالم تو درتي ما بارس ربي أجراتون نتا كنا ترجع علي ما قاعد أورا ما لم نمشي سنة نما قتيلا تي خاتمان ساتولوم ملا. آية. فأذن مؤذن بينهم. فأذن نللبي مؤذن للبان تكو بينهم الدور جنة عذابات للبي بيسسه. اللعنة الله على الظالمين. أبارس ربي ظالم الرت أجرات يجون للبي. وثبت في الصحيح. صحيح خيس السبت يجرى. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول قال نجي. لعن الله الواصلة. لعن الله ربي أباري الواصلة يسي متى متنفتني أباري. والمستوصلة. الواصلة يسي متى متنستو يجو ogummaadha ogeeyyii isii ogummaan rifeensa namaa maxxansitu ni abaare. Walmustawsilata tannaa maxxansi jettee kadhattuun ni abaare. Ta maxxansuu fi kadhattu san jettu ta barbaaddu san. Rifeensa aartee haa ilfee rifeensa alaa rifeensa bitan san. Rifeensa san tan bitattee maxxanfattu sanii fi ogeeyyitii maxxansituufis ni abaare jechuudha. Tannaa maxxansi jettuunii fi ogeeyyitii maxxansitee walumaan nabiin abaare la. آية. وأنه قال نبي النجي. لعن الله آكل الربا. أما ريفنسي دلانا كذب بنتي كان غدا ديمتون الرغدة ريفنسي بيتيسن. يدون قاتي ريفنسي وما كبديفتا. أما إذن بيتي كذ وراتم ديمتي. قلبي نما تين قلبي نما فتي أسقبو رابجت الله ريفنسي نما كبدي كان نمني جوبجت. دلم ماسغاسيتاي سوتا تنا تيفي رتيسي ريفنسي كذ غوتو سنندي. وان بيتي كذ غوتي مله دول وبرد. آية. وأنه قال. وريكي هذا وكذا دلان زاني تيجي كذا تي. لمن سبيتي كاجتة كذا ورا ديم تسان. لو خدني تم وان تكتول جني وان أفور وقتو قبض تكتول جني لو خدني وكوسين بريت تجوا تي أفور أصلا. تقول. فاف جي أفور نسنا كذا لنسار ما يمكن أقول كده كنا قبادر. قولوا مثلا دي ولا لو إيه. waan akkasii amma biraa gargar baafatanii ittiin fuudhina. Habitii qabda moo kanumaa qabda. Ayyee. وأنه قال نبي لعن الله آكل الربا. لعن الله ربي أباري آكل الربا نمر على نياتني أباري. وأنه لعن المصورين. وأنه نبي لعن أباري المصورين والرفوتو فوتيسني أباري. وأنه قال نبي لعن الله من غير منار الأرض. لعن الله ربي أباري من غير نمججير منار الأرض وسندتش نمججير ربي أباري. أي حدودها وسنسيق ججير جي. وأنه قال جي لعن الله السارق. حتى ربي إني أباري يسيق البيضة. تخلي حتى أباري. وأنه قال نبي جي لعن الله ربي إني أباري لعن والديه. نما رب أبارني أباري. ولعن الله من ذبح لغير الله. نما رب أباري شو رب الرب سويشو نما يوفي أبو الرب ربي النبي إني أباري أباري مات. Footoo gidaara irra katabee akkasitti kaa funyaan itti godhee ilkee irraa baasee hidhii itti godhee itti godhee kakaasu san footeessu. Ta mobaayilii tun sun hin seentu jaa. Gariin ni dhorke tanumaaf gariin tanumaaf ni dhorke tanuma qar godhan tanaaf. Tun immoo zillul habsu zilli jedhaniin sana gaaddisuma hidhuu jaamti. Qab godhee gaaddisa hiite malee ati wayii funyaan itti tolchite ija wayii irraa tottolchite areeda itti gabbaafte mataa fi boquu wayii harkaa hunda wayii tolchitee beeyta. Saniifuu tunumaan qabdu jedhanii. Footoo footeessuun nabiin jedhu sani tan akkasii harrii qaasii hunda tottolchan sana. Ta mana garaatiif dalagaa namaan jaanta kan jirtu sana. Sani egaa abaaramtuun tun khilaafa qabdi. Warri baqaa'isees ni jira, warri dhorkees ni jira. Eega khilaafa qabaatte tun irra wayya ijii. Ta khilaafa qabdu irra wayya. Aaya ta khilaafa hin qabne qaxii muraadhaa sanuma jechuudha. Ta gidaara irra godhan sana. Garuu immoo isin tanumaa hin heddummeessinaa kaa footoo kaasan olin. Aaya. ولعن الله ولعن الله ربي ni abaare. من ذبح لغير الله. Nama waan rabbi hin ta'iniif waa qalu ni abaare. وأنه قال Nabiin jee. من أحدث فيها Namni Madiinaa keessa baase. حدثا Bid'aa Madiinaa keessatti kan fide. أو آوى محدثا Takkaa'uu nama bid'aa dalagu kan jaalatee mana bulfatee jaalate. فعليه لعنة الله Bulchuu qofaame kan jaalate jechuma. فعليه لعنة الله أبارس ربي تير رجرة. والملائكة فملائكوتاتي في خنمة هنداتي رجرة. وأنه قال نبي جي. اللهم لعن رعلا يا ربي أباري رعلي في وذكوان وذكوان ذكواني في وسيافا يا ربي أباري جي. أسأل الله ورسوله ربي رسول خلفني يا ربي أباري. وهذه ثلاث قبائل قبيلوون سدي لال قبيلة رعلي ذكوان جيت مولي قبل ملي مكا خيسان دبني مكا خيسان دبچورا ولي قبدي أبارو رويا ظالم ألا لعنة الله على الظالمين موسى نا غافم مو نمچا کا غولته مكان داون جاني غافن نمچي وسنا به اي همات مكا داون نجي اللهم عليك بعتبة اللهم عليك بأبي جهل وعتبة وشيبة وفلان وفلان كان بينجي غافتو تجريد قيس قراتن وقوسنا بان جاني يغو حق غولتن جي طول وأنه قال لعن الله اليهود يهودا ربنا بار اتخذوا قبور أنبيائهم قبر نبيوت ثاني مسجد قراتنجي وأنه لعن المتشبهين وأنه نبي لعنني أبار المتشبهين والرئيف كيسو من الرجال بالنساء إلى الرجال كيف كيسو والمتشبهات من النساء بالرجال دلا ديرت فكيسو أبار وجميع هذه الألفاظ ثم لفظي لتناتو في صحيح سيا خيس الجرا بعضها في صحيح البخاري غرين سي بخاري غرين مسلم كيس الجرا وبعضها في أحدهما غرين مسلم كيس الجرا جيخا وإنما قصدت الاختصار بالإشارة إليها اتم إشارة قباب سوفر وسأذكر معظمها رقدو سيغنان دبر في أبوابها بابون سي خيست من هذا الكتاب إن شاء الله كتاب مخان تعالى. خيستين سي دبر شوتا إن شاء الله. باب تحريم سب المسلم وأنه صلى الله عليه وسلم يا رب قبيلة رعلي تنا أباري ومجي وعسيا قبيلة وسيات يا رب رحمة الرافقي سمي عصت الله ورسوله ربي رسول خلفت إجابة أي باب تحريم سب المسلم نبي ترى ما صلى الله عليه وسلم وأنه صلى الله عليه وسلم خلاص تبقى تقدمت آية باب تحريم سب المسلم مسلم الرسول حرام تو بابا بغير حق بغير حق بلا شمت كنما الرسول لبا خاته حق عملت. قال الله تعالى يا ربي نلان الذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات ورم مؤمن تو تديران لا الرسول بغير ما اكتسبوا بدي بليس دلغني ملت فقد احتملوا لغا بادتني بهتانا وإثما خجبا في دلي ملتو تاتي بادتني. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي جي باب المسلم مسلم الرسول فسوق فاسق ما دين الرابه وقتاله كفر مسلم اللون كفر ما. وعن ابي ذر رضي الله عنه انه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول نبي لقي ساجو لا يرمي رجل قربان دربته رجلا قربان دربته بالفسق او الكفر فاسق ما تكا كفر ما دربته الا ارتدت عليه سرت ديبت مله لم يكن صاحبه كذلك يوبان ساكس انتهنجا. وعن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نبي المتسابان المستبان ور لم يول الربس. ما قال. Dilii waan isaan jaanii. فعلى البادي. فعلى البادي خدمة درة جمّر الرجلتي. منهما. إسان لمان الرا خدمة درة إيقل الرد. حتى يعتدي المظلوم. حتى يعتدي أما وسنا بوت المظلوم ميدامان أما وسنا بوت جج. وعنه رضي الله عنه قال. خن درة إيق أما بدل ما رجي ما رجي وسنجي أتيت فرات دي بيت. دلي سما كبجي. واني أتيت وسنا أم بهني. بالمدة ديك آلت جوسي. ديك آلت جا قام يتين دلي سما كب. خن درة هاتي سنجي أتي هاتو خاتي. دلي سما كبجي. هاتي جوسنجي. هاتو ليبا فرد يتين وسنا بات تيسي. وين إنجينير جتي ده وجي قبتن جوز دلي سلا شوري شرفون. ها يوم ما تكتم عندي سنجي تدي بيبتدي دلي قبتو كما خايتين سمعت دلاوي. هذا ليبا سنجي ليبا نجرني تو كسي مجي. هاتو سنجي هاتو قاتل مجي. هاتو نراما تو كسي وبتا. ديكال تجر ديكالا نجرني سي تكتم عندي سنجي تدي بيبتدي دلوي. قابت ديكالا سنجي ديكالا ليبا فرد وقوته. وجي قباتت. آية. وعنه رضي الله عنه قال. أتي النبي صلى الله عليه وسلم. نبي ندفمه. برجل. قربا تكون ندفمه. شرب. خبر شو دقي. قال. اضربوه. دوادي. قال أبو هريرة. أبو هريرة نجي. فمنا الضارب بيده. خاركان دوي نجرا. والضارب بنعله. أخبين دوي نجرا. والضارب بثوبه. خوچو ذاتين دوي نجرا. فلما انصرف. حكم قربان غرغله. قال بعض القوم. كريم أمتاجي. أخزاك الله. أخزاك الله رب زيادة كيسو جاني. قال لا تقولوا هذا. أبوك سنجين رب زيادة كيسو. شيطان أفرت غرغارنا. وعنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. إرجع ربي نجي ساجو. من قذف نمني الربس. مملوكه. قبرسا نمني شرموت أندر بته. بالزنا. زنا قدر بته شرموت شخجينك. يقام عليه الحد. حدين الرد آبمتي. يوم القيامة. يا قيامات سديت مداوما. لا يكون كما قال. أكما جين سجوتا ملي جي شرموت ما سجود نقبات ملي. خيني شرموتم ما سنن كباتن قبل شخيرين شرموت جهت يا قيامة حدي ربين سر باسه الدنيا رت قبر خير رب سدين من سر باس نجو آخرت مو ربين سنديس تنافو في قدا قبروت غيسنيس قبر خير يتني أكملين قدنا برجزان ديبنا بس جت جرا بو أمني ونجرو قبرني آيا موتين رامباس قبراج ما گفتار رامباس. باب تحريم سب الأموات. باب تحريم حرام تو باب سب الأموات ورد من الرب سندلي. بغير حق. مقام ملت حاجاب ملت كنمن نمد متو الرب سن انجرو. ومصلحة شرعية. مصلحة شريعة ملت. وهو التحذير من الاقتداء به. وهو التحذير مصلحة شريعة سنون مصداچ سورتي دچورا كنمن تني دنيف جچ أبلون سنبر بو إني أكيدان سا صوفي أكيدان سا أباشي أكيدان سا بدو. Ne takau nama khijiba ofu hadis asa hadis hette nama nimin yani masla sahih nasihat abje chawkati dubbatan male namichumatu yesun arabsina dijette dubbachu nara ummata kana nasiha ya dubiyette male fi bid'atihi wa fisqihi bid'a fi fasikum ma saaqat takanam jalan deem ne yette male wa nahwi dhalika wan kana fakata nasiha yette male wa fihi al-ayatu wal hadith hadisani fi ayatu wa dabre asi munasaba qaba الباب قبله. بابا خنا درا خذ كذبر. وعن عائشة رضي الله عنها قالت جت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال ربي نجي. لا تسبوا الأموات. ورد من الرب سنا. فإنهم قد أفضوا. إنسان دعاء إلى ما قدموا. غروان دبر فتني جن. رواه البخاري. بخاري نمو دلقا سا سلاوت تدقى مال الرب ستنجيب. باب النهي. دوركوف بابا. عن الإيذاء. نمامي دورا. قال الله تعالى. يا ربين. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات. إسان مؤمن توتا ديرانا ميدان. بغير ما اكتسبوا. بدي دلغني ملت. فقد احتملوا. لغا باردتن. بهتانا وإثما. خجبا في دلي ملتو تاتي باردتن. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. نبي جيجا. المسلم. مسلمني. من سلم المسلمون من لسانه. نو مسلم توني نگه بوركساتي بفان سار راهوجا. والمهاجر. مهاجر هچون. من هجر. نمديز. ما نهى الله عنه. ورب رات اور كنمرات اور كمني جانجي. وعنه رضي الله عنه. يا رب الرسول اور كران اور كمن مهاجر انجام تو اما بدل هجرا بات. Muhaajireedha jechuun namni hijiraa bahee sawaaba barkatu nama waan Rabbii Rasuul irraa dhorkan irraa dhorkameetu muhaajiriin lakkaawama jechuudha. Biyya teesseetuma waan Rabbii Rasuul irraa si dhorkan irraa dhorkamtee muhaajireen ni jaamta jee sawaaba akka nama hijiraa bahee sun jechuudha. Hayyee. وعنه رضي الله عنه قال Jee. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Nabiin jee jaa. من أحب Namni jaalate أن يزحزح fageeffamuu عن النار ibiddarraa fageeffamuu ويدخل الجنة jannata naqamuu فلتأته منيته duuti isaa isa dhuftuu jee. وهو يؤمن بالله واليوم الآخر Haala inni Rabbii guyyaa akhiraa dhugoomsaa ta'e وليأتي إلى الناس gara ummataallee haa dhufu الذي يحب haa dalagu gara ummataa waan ifii jaalatu أن يؤتى إليه gara isaa dhufamuu waan jaalatu sun namattillee haa dalagu jechuudha. رواه مسلم. Muslimii qabaa jeen duuba. وهو بعض حديث طويل Garii hadiisa dheeraati. سبق في باب طاعة ولاة الأمور. Eechis kan si dabre jedha. باب النهي Dhorkuufi baaba. عن التباغض Wal jibbuurraa. والتقاطع Wal muruurraa. والتبادل والتدابر. Hudduu walitti deebi'uurraa. قال الله تعالى Jee Rabbiin. إنما المؤمنون إخوة Bar muumintoonni obboleeyyanii jee. أذلة على المؤمنين Muumintootaaf rifatoodha. أعزة على الكافرين. Kaafirtoota irra garaa jabaatoodha. Muumintoota baanii. وقال تعالى Jee Rabbiin. محمد رسول الله Muhammadiin kun ergaa Rabbiiti. والذين معه Warri isaa wajji amane. أشداء على Jajjaboodha الكفار kuffaara irratti jajjaboodha. رحماء بينهم. Ruhamaa'uu walii toloodha ammoo beeynoom idduu isaaniitti fi walii toloodha. وعن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله الله عليه عليه وسلم قال Nabiin qaala ni jee. لا تباغضوا Waliin jibbina. ولا تحاسدوا Walii qoodhuun dadhabina. ولا تدابروا Dallansuu jecha duyda walii hudduu walitti hin deebiina. ولا تقاطعوا Walillee hin murina. وكونوا عباد الله إخوانا. وكونوا تايا gabroota Rabbii ikhwaanaa obboleeyyan tahaa jee. ولا يحل لمسلم Muslimaaf halaal hin ta'u. أن يهجر أخاه Obboleessaatiin ooduun فوق ثلاث. fooqa salaatiin guyyaa sadii ol jee. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم Guyyaa sadii قال ol dhimma dhuunfaati jecha waliin dallanuun dhoolkaadha. Dhimma diinirra yoo taate malee. Diin balleessuuf yoo taate zalaalam waliin dallanuun ni jira. Dhuunfaa kee waa sirraa balleessee si aarsuuf guyyaa sadii ol aarii dhiifachuun hin jiru. Guyyaa sadii ol wal qunnamtee salaamtee irra salaamattee nagaa gaafachuu. Dhimma dhuunfaa taanaan guyyaa sadiin dabarsu. Dhimma shari'aa taanaan waan shari'aatti himtee si dida taanaan zalaalam ooduu ni dandeessi. Laa ukallimuka abadan jetta. Haaya. Namni guyyaa sadii ol obboleessaan dallane dhimma dhuunfaatii jecha akka waan dhiiga isaa dhangalaaseetti. Ni diloote. Haaya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال Guyyaa sadii ol afaan tuultee obboleessa kee bira hin dabrin. Kallim wasallim alayhi dubbisi irra salaamadhu dilii jalaa baate. Qaala ni jee تفتح أبواب الجنة uloowwan jannataa ni banamti. يوم الاثنين ويوم Guyyaa الخميس isninaa khamisaa ni banamti. فيغفر Araaramni ni godhama. لكل عبد Kulli gabrichaatiifu لا يشرك بالله شيئا ka Rabbi shirkiin godhe hundaafuu araaramaan godhama. إلا رجلا Gurbaa malee كانت بينه وبين أخيه isaa fi obboleessa isaa hedduu kan taate شحناء walbadiin ka taate فيقال jaama sun. أنذروا هذين Anziruu haadhayni jala lameen kana eegaatu jaama. حتى يصطلحا Amma ol taanitti eegaa jaani. أنذروا هذين Jala lameen kana eegaa boo. يصطلحا Amma ol taanitti deebisaa وفي deebisa. رواية لهم Dalagaa isaanii akkasitti deebisa. Riwaaya takkatti تعرض الأعمال dalagaan ni fidamti. في كل يوم خميس Kulli guyyaa khamisaatii fi واثنين isnina hunda ni fidamti Rabbi irra. وذكر نحوه. Akkasin nabii waan dabree dubbata. باب تحريم الحسد. Allah siloo dhaabdee waa gaariidha. Tahriim al-hasadi walii hinaafuun haraam ta'uudha. وهو تمنى زوال النعمة. Tamanni gaabbuudha zawaala deemuu ni'imaa عن صاحبها. ni'imaa obboleessa keetii takka deemuu fedhu. An saahibihi abbaa sun irraa ni'imaan sun deemuu fedhuudha. سواء كان Haasidumma jechuun namichi tokko ka qabeenya harkate qabeenyi isaa kun silaa jalaa godaanee hii fedhu. Akaa'u ni'imaa diin harkate ni'imaa diin sun silaa irraa fuudhamtee hii fedhu. Haasidummaan suni. Haaya. سواء كانت Sawaa'u waluma qixa kaanat taatu نعمة دين ni'imaa diin taatu أو دينية ni'imaa diinii duniyaa taatu irraa deemuu jaalachuudhaani haasida jaala. Haasida kee jechuun nama harkate kan hin feene jechuudha. Ni'imaa diin harkachuu kan kee kan hin feene. Ni'imaa duniyaa harkachuu kan kee kan feene. Mana jaarrachuu kee kan hin feene. Eeysaa mana kana jaare kan jiru. Harkachuu kan kee kan hin feene. Hajjii dhaquu kee kan hin feene eeysaa fidee dhaqa kan jedhu haaside jedhanii. آية. قال الله تعالى ربي نلتين جي. أم يحسدون الناس. أم يحسدون الناس سنما في نافني حاسدون خني. على ما آتاهم الله. والرب مداخلني وهري بدبني جا. بفضله. طلزار والرب كني فيجا. سيسان ما هنافنيه. وفيه حديث أنس السابق في الباب قبله. بابا خنا ترى كذا كتب رجلا. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال. نبي جي. إياكم فقعد. والحسد. ولينا فرا فقعد أبو. ولينا فون. يأكل الحسنات. تلتو زنجتو تلتو تيزنياتي. كما تأكل النار الحطب. أكاي بدي قران قبينياتو سنت. أو قال العشبة. العشبة كتاج. أكاي كتاج بدي قبوت تلتو تيزن قبتي. رواه أبو داود. أبو داود كبا. سبحان الله. أكسفن. آية تجريد السريس. بسم الله الرحمن الرحيم. آية. عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم. أبو مال كراتا. مال كروجي تجريد. آية خابرة الدين. آية. أن النبي صلى الله عليه وسلم. نبي ربي. دخل عليها. سير النسين. وعندها رجل. يسير غربة كوجيرا. كأنه تغير وجهه. أكوان نبي دلني فولسا جيرم تيتي. كأنه كره ذلك. أكوان غربة من تاوسن جبيت نبي. فقالت. نجتين. إنه أخي. إني برب ليس خياتين. فقال. من الرضاء لغاتي أب ليس خيا لغاتي تبر جتين نبي ده. فقال نبي جي. انظرنا. انظرنا في الراوبتا. من إخوانكن. نما أبليين كيسنتي في الراوبتا كنما هنتو أبليين كي أبليين كي ينجينا. فإنما الرضاعة. لغاتي أبليين ولد نما غوتو. من المزاعة. تبيلا نما بابتو غافة دائما ما غافة كينيا سنجي. أنا تشبو دو لغة ولا هرمل ولا نما لغة فان. إيه أبليين نما غوتو في الراوبتا جي. جرى لمن كله كراني خان خاص ينسمع له. خاص ينسمع له. آية. عن جابر رضي الله عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم. خنوم من غابة جولة لودي وارمنا ما تكا ترى تكالا متو توي چوبليجن سنگو ترى تكفالو كوي چوبليجن انتا وہ کجلو بیلبا تملے کجلو کو پورا بیلبا سے مجھے کو راڈا رارما فوٹے دی دیولی اوکوس او بليجن نمگو تم ترى تكالا متو تكن تمو سنبليين نمكو تو فرا هو بتاجي لغاتي وبليين نمكو أنا ما نمجي وبليين تني ما ننقى تنارا. آية. أنا جابر رضي الله عنه قال. جابر جي. نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم. رسول الندورك. أن تنكح المرأة. انت لون كنا هيروم سيبامو. على عمتها. أدادا سيرتي هيروم سيبامو ران دورك. وخالتها. تكاهبو سيرتي جي. انت لا فيها بو انت لا فيها دادا انت لا ولين ولين فودون دوركا انتلا سوتي ابو انتلا سني فودون انجيب انتلا سوتي ابو ادادا انتلا سني فودون انجيب يو جلا يرته مله انتلا غافه يرتمو ادادا سي فودون سي حلالتا وكن انتلا يته بلتي سي فودون سي حلالتا ولي كبچو دورك مله ادام فودون دوركني جرا ولي كبچو دورك خنا خلوا وجتاو نسنجيرو قبا وجبهو ننجيرو حركه زيارو ننجيرو وانيو تنه تيسين حلال سيتا تو جچا اجنبي جمجا زيا أبو جارتي فا أو أدادا جارتي ديتي فا كذا نجا قابت ملين زيا مالف جنان يوتنيف تزنفورو نلا سيتا كفا إيه جارتي صدا فا مو هادن تلافا أو زيارتي زمان كب أبا وجتي سو صراحة أمان كب يو انتلسي يفتي سي ولي سر تهرام التي صدا تفا ها ها إيه فاهمة إيه جارتي المافا جارتي المخيتي ما قباو جدي من دنديس سزيارو دنديس مالف جنان المخيسيو هي غير سي ولي سي رهراو ايغا تكما المخيفو ده بودا ايين عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم تبرجاج وتزيارو نوتاج أين؟ جارتي المخيتي. جارتي المخيتي. وسزيار. وسزيارتي. مكان جارتي مجان كذا كفور إيه. ولي زلالم سيتو سي سنسرة حرامي وفولون سيفون خاورجو سزيارون أمه مانكب. ورفولون حرامي خواو جتاون مانكب زيارون نسو مانكب. Galteeti. Aya. عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم. Nabii nahaa ni dhoorke. عن الشفار. Ani shigaari nikaa jijjiirraa irraa ni dhoorke. Dhalaa wal jijjiirrachuu irraa ni dhoorke. Anis iyyaan si kan atis intalatee naa kana. Akka biraa biitti nu qaaleessite ummanni ni qaaleessani. Uummata irraa ni fuunenne ummanni ni qaaleessa. Maariinis qaaliidha. Meeshaa marriin kaan qaaliidha. Nuti hin qabnu. Atis intaluma tante gurbaa kiyyaa kan. Anis intaluma tiyyaan gurbaa keetii kanna. Ammoo mayrii waanuma dandeenyu goonaafi. Yoo jaanumaan qabu. Yoo mayriin kanninaaf waan dandeenyu jaanumaan qabu. Mayriin malatti boo kan dadhabne tan mataa tanaa walumaaf kanninaa teenyaami jedhanii wal jijjiiruun dhoorka nama. Aya atis tante naa kana anis tiyyaan si kannaa jedhanii faa wal jijjiirrachuun hin jiru. Dhoorkaadha. Namaa miree wanti tun. Yoo jarri wal jaalate maarii kannanii fi fuudhuun ni jira. Atis tante namaa kannitee maariin innis tante si kanne tasaa si kanne maariin numaan qabu. Amma jijjiirraan kun biduuni maariin jettanii maariin malee. آية. عن جابر بن عبد الله وسلمة بن أكوع رضي الله عنهما قال قال نجان. كنا في جيش. كنا نتان في جيش ورانا تكو غيزتان. فأتانا رسول الله صلى الله عليه وسلم. رسول نتلف. فقال نجي. إنه قد أذن لكم. إنه بركة أذن لكم في كأني سني قلم. أن تستمتعوا. أن تستمتعوا كان فورون سني في كأني قلم. فاستمتعوا. كان فورا. ويا سدي بابا. عن سهل بن سعد رضي الله عنه أن امرأة إنه قد أذن لكم أن تستمتعوا جمري غابس غافلولاتي. ويا سدي تلفوتي دم وجغلتي ويا سدي بوداتي سيفت خاني فو ويا سدي بود خود خاني دبرت غافل لولا خيس وراني توري دلان دبمتي دلا بيجر فغاتني كان فودون سن غابس حلال غوري اچي بود موني دور منسوخ واغا منسوخ. نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن المتعة عام خيبر خجوسن الناس بودرت نبي نور كنت وجه فوتن زلالهم ما فودا جي يوخانو أبساط مديما جي أبسني أركني كنت تني تريسو لوا. آية. عن سالم بن سعد رضي الله عنه أن امرأة تبوجين قبلتي قولتي كزلالهم في وجه أما دنتيسو أما فيتو فيتو غرغرتا si halal yoku bojit. Boju suni gabra si ko deba. Aya. أن امرأة كل ولا خيزت دلا بوجيت. يو هيدي كبات هيدي راني كل ليست. يو كراغا بات مدلتون تويت. يو مو هيدي را خليفة عارت عرفات عارت. تيجي عارت وجي كلو دنتي. تيجي هيدي هنن تاو. ميدا سيفي ميدا. نايا طالع أن امرأة انتلون تكا عرضت نفسها لبوسي نفدي على النبي صلى الله عليه وسلم. نبي لبوسي فدي. وقال له رجل قربان تكو يا رسول الله لبوسي نبي رفديتي لبوتي يتنا سيف كني فيتو نفوري فيتو نمانا خني تني جراي فيتو نفوري فيتو نمانا خني أكبت تقولي أنا بريد يسران كاي maal jette duuba nabiin akkasuma laalee jalasii irraa ka'ee gubbatti kasa ol laale gubbaa irraa ka'ee kasa ilaa jala gallaale naan taane jechuu arga duuba isaa ta'uu dhabuu arga nabiin firraa irraa qaqqabe mataasaa mataa firraa irraa qaqqabnaan tokko lafaa hafama jee yaa ergaa rabbiuma jee زوجنيها زوجنيها ati quuftee naa kan kaafirraa jee وقال ما عندك ati dila tokko qabdaa jedhe akkamitti gootaami eega akkasii quuftee firraa naa kan kaa jee nuun qabu akka guchii kanaa. قال ما عندك؟ وقال جي ما عندك جي النبي ما لك قبض جي. قال ما عندي شيء. مي مال ما كوتشي ده جي زوجي لا يا ربي جي تفر على كاجي دي لك قبض يا مي مال قبض ماري مال كان دافع جي. ما عندي شيء. ما تكن قبض جي غربا. قال اذهب ديمي فالتمس بربادي ولو خاتما من حديد خاتما من حديد امرتي سبيلات اللي وزوتات ميدين بربادي خاتم. فذهب ثم رجع نديبي فقال لا والله ما وجدت شيئا والله واتكاو انقر ولا خاتما من حديد امرتي سبيلات اللي وانقر ولكن هذا إزاري امو خني مرتوخيه ولها نصفه نصف سايسي سيلافاتو مرتو سنان كبا سنما دبق ايفن جي مايري. قال سهل. Sahal ni jee. وما له رداء. Darbannaa gubbaatuun qabu barjee marxoo malee marxumaa fi shamisaan marxumaa fi shurraabaan deema miskiina. وقال النبي صلى صلى الله عليه وسلم. Uummata keenya kanaati qaba. Homaan qabu barkunis. Nabiin ni jee duuba. ما تصنع؟ Tana maalitti gooti boo marxoo cinaa tokko maalitti gooti? إن لبسته لم يكن عليها. Yoo ati uffatte isiirraa banamti. Waliin labisatu yoo isin uffatte isirraa banamte tana maalitti gooti? فجلس الرجل. Gurbaan firraa gad taa'e jigaa waan dubbatu dhabe. حتى إذا طال مجلسه. Teessumti isaa oguu dheeraa ta'e Qaama. qaama firraa ka'e gurbaani. فرآه النبي صلى الله عليه وسلم. Oguu teessuma turee turee ture ka'ee firraa deeme. Nabiin rabbi isaa arge duuba muwalliya. فدعاه. Muwalliya jiqa garagalaa ta'uu nabiin isaa arge. Fada'aahu. Fada'aahu san yaame boqol diibi meeji. فأودع له. Takkaa isaaf yaamame. فقال له. Isaan jee. ماذا معك من القرآن؟ Mee quraana irraa hoo maaliif sii qabdaati jee. قال. جي. معي سورة كذا وسورة كذا وسورة Suuratul كذا. Baqaraa jettamoo suuratu Aala Imraan jettamoo yaa suuratu Nisaa kun amma kanneen kabajee ibsiidha. Suuraa sadi. السؤال يؤددها. Suurawwan garii lakkaaweeti kana faan qaba jedhe. فقال النبي صلى الله عليه وسلم. Nabiin ni jeeni. أمكناكها. Amkannaa gaasii mijjeessinee haa deemi. بما معك من القرآن. Qur'aana irraa waan si hojii ta'e san barsiisuu irratti si mijjeessinee deem jeen hojii rafe. وفراس عنه. Riwaaya takkatti mameeriin qur'aana ta'e. رضي الله عنه. Rabbi irraa jaalatu. أن امرأة. Sheekh meerii quraana ta'uu ishii barsiisuudhaati. Isuma barsiifta haa. Yoo bartee Ayatuma diiddan barsiisi jeen. Ayatuma diiddan deem barsiisi jeen. Aya. أن امرأة. Intaloon takka. جاءت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuulaan ni dhufte. فقالت. Jette. يا رسول الله. Yaa ergaa rabbii. جئت. Jiitunin dhufe. لأهب لك نفسي. Lubbuu xiyya sii kennuufin dhufe. فنظر إليها رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nabiin garasiin ilaale. فسعد النظر. Laalicha ol korsiise. إليها. Garasiidhaa jee. وثوبه. Gadillee ni qabe. ثم طاطا رأسه. Eegasii mataa isaa qaqqabe. وذكر الحديث. Hadiisa akkasi guutuu وقال dubbate. في آخره. Aakhira hadiisaa keessa jee nabiin. أتقرأهن. Ee? أتقرأهن. Ataqra'uhunna isiin qaraata. عن ظهر قلبك. Duuta qalbii kee irratti hibsinni qaraataa jeen suuraa sadiin sun. قال نعم. Eenyin qaraa jeen. قال. جee. اذهب. Deemi. فقد ملكتكها. Sean durfachiisee deema. بما معك من القرآن. Quraana irraa waan qabdu wajjin deemi jeeni. أما بن يسار رضي الله عنه قال. Qaala jee. زوجت. Zawwajtu gahaa eh? زوجت. Zawwajtu eh? أختا لي. Obboleettii xiyya takkaniin heerumsiise. من الرجل. Min rajulin illee rajulin gurbaa tokkoof heerumsiise gurbaa tokkoof kanne. فطلقها. Faxallaqahaa gurbaan sun obboleettii tooni hiike. حتى إذا انقضت عدتها. Ammattuu hoggaa iddaan sii dhumte. جاء يخطبها. Karaa sadiin hogguu fixatte. Jaa ni dhufe yaxxubuhaa kadhachuufi dhufe. فقلت له. Isaan niin jee. زوجتك. Zawwajtuka sii kanne. وفرشتك. Zawwajtuka siifiin kanne wafarajtuka firaashaan sii hafe siifiin firaasha godhe intala tiyya obboleettii tiyya. وأكرمتك. Waakramtuka obboleettii tiyya sii kanneetiin akkasii si kabaje. فطلقتها. Egaa silaa bineensa taatee ala ba'uu deemtu mana si qabdi. Faxallaqtaa duuba ati sii hiiftee barjeef. ثم جئت تخطبها. Ee mana nama qabdii fedhee bineetti. ثم جئت تخطبها amma lama deebitee duuba eega hiifte amma lama kadhachuu dhufte jee. لا والله لا تعود إليك أبدا. Wallaahi walii obboleettiin tiyya sumatti hin deebineeti jee. Tuujiin atu biyya obboleettiin tiyya sitti deebite walii achi keessa isaan hin dhalanne. Lole gurbaa. وكان رجلا لا بأس به. Gurbaa keenya tokko ta'e immoo inni gurbaan intala hiikasan gurbaa. وكان ta'e inni rajulan gurbaadha ta'e laa baasa bihi gurbaa jeena tokko ta'e jaa. وكانت امرأة. Intaloon inni taate. تريد أن ترجع إليها. Gara isaa deebi'uu feffeete intaltiin obboleettiin isaa kanuma inni kasi loluun sun jaarsa sun irraan kaane inni feeti jeela. فأنزل الله عز وجل هذه الآية. Ee kaduraa kana irraan kaatu jandala. Ifii jajjabaa sun irraan kaatu jandala. Aaya. فأنزل الله عز وجل. Rabbiin jabaan ni buuse. هذه الآية. Aayata kana ni buuse. فلا تعضلوهن. Falaa tacduluuhunna isaan hin dhorkina. فقلت الآن. فقلت نينجي فلا تعضلوهن ربين بوسه. آنان انتلا أفعل. انتلا في قربا والجالة يكون اللي أفيف كان خان دمين ولد ديبسو مالف تدن جيتشا ربين بوسه. ما خقتن ما دور كده. ولد دجان انت تجالة مالي وني لو كده نفتم وامي كمي جي ربي. أفعل يا رسول الله. دوبا قربان نقول لك يا الآن أفعل يا رسول الله جين لقيتم. أما ولد ديبسو يا ربي أما أكيد نخاقول نكاهري أقول. عن أبي هريرة Intalti takka hogguunii fi hiikanii iddaa fixatte xaaraan sadeen duraa dhume nikaa haariyaa fi maarii haariyaan deebiti jenna. Tan takkaa lama hiikan baanaaf. Ta'e duraa takkaa lama hiikte xaaraan si iddaan sis duraa dhume walii nikaa haariyaan malee hin deebitu. Inni takka gurbaa kanaati. Nikaa haariyaan deebise. Tan nikaan dhumte yoo taate nikaa haariyaan hin deebitu beeku. Hanqa nama biraa heerumte namni sun takka hojii bulee deemasii dandhamee hiikutti. Maariin isaare. Nikaan isaare. Haaya. عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تنكح الايم لا تنكح الايم Harmallaan hin kennamtu. حتى تستأمر. Haaya nikaan godhamtu hattaa tustaamara hamma mari'atamtuunitti jira. ولا تنكح البكر Si kanneen akkamii amma jedhanitti. Walaa tun ka ol bikru ta dubraatis hin kennamtu. حتى تستأذن. Amma fiqaada kadhatamtutti. قال يا رسول الله. Fiqaada kadhatan malee jechuudha. Si kanneen akkamii yoo jedhaniin malee hin taatu. Ta dubraatis sayyibaanis hin taatu amma ka gaafatanitti. قالوا يا رسول الله. Yaa ergaa Rabbii. وكيف إذنها؟ Ta dubraa ni qaanfatti duba izniin sii kami jedhaniin. قال. Si kanneen abaluu kanaaf kam jettee jedhaniin ni usti nama jalaa. Ni qaanfatte. Qaala nabiin jee. أن تسكت. An taskuta jallisuma jee izniin si. Abaluu kanaaf si kanneen akkam jette jedhaniin yoo nama si jalaa uste achi deebiituma niqaa gaatti godhi jaalatte. As-sukuutu tadullu ala ridaa jedhan calleesi jaalatte irra nama qajeelcha. Callisee na fudhate dubbatee if bilee jedha. Callifnaan namichi sii fudhate sin na dhahee midhagaa jettee iyyuu si jalaa ose isa. A'aan sin dhoyne jee dubbate immoo if bilisoomsa. Anaa miti. Callisee na fudhate dubbatee if bile. عن عائشة رضي الله عنها قالت قلت يا رسول الله. Intalti callifnaan jaalatte ni haa godhi. Jibbinaan immoo allaqii abbaan fedhu kana siin jetti. Yookaan ammoo gideetti. Yookaan ammoo furfaatti. Lakki. Haa abbaa amma lakki hin fedhu kana siin jetti. Hogguu isatti hin dirqatu jetti. Abaluun kun nama gaariidha akkam siin kannaafi hogguu jetteen yoo usteetuma jechuma kanatti haarriite. Jaalatte achi garagaleetuma. Haa abbaa isin aarsiisu ajaan ni finna nuti deemne taa'ee gaatteen yoo biraa kotteen haa fixxin goota. Dhaluma dhufteetti iliichitu haadha geessu. Fuudhaniituma jaarsa bira geessu liiqa. Roobi baaleetti ta'uu nan maqa. Haaya. قلت يا رسول الله. Nijee yaa argaa Rabbi. Maal jette? إن البكرة. إن البكرة intalti dubraa. تستحيي. Ni qaanfatti. قال. Qaala ni jee. رضاها صمتها. Maal jetta? رضاها. Ridaaha jaalaltisi. صمتها. Samtuhaa callisuma siiti callifnaan ni haa godha. عن قنساء بنت حزام الأنصارية رضي الله عنها. Isirraa odeeffame. أن أباها. Anna abbaa abbaan si. زوجها. Isii ni kanne. وهي سيب. Isii haala sayyibaa taatee ni kanne. فكرهت ذلك. Kannuu sun jibbite. فأتت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuulan ni dhufte. فرد نكاحه. Nabiin nikaa isaa deebise. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال. Faradda nikaahu. Eega jibba aduu ati hin jaalatin nikaa si godhan nikaan keessan hin jiru jennu. Yoo jaalatte immoo sunumaa taajiin. Yoo hin jaalanne ani itti galuun fedhu jette nikaan sun baaxil ta'e sittuun Yoo qabatu. sodaatan jettoo sheekha. Sittuun qabatu deem jeen. Yoo abbaa sodaattee fagaatte. Yoo abbaa sodaatte. Sodaa abbaatiif yoo eeyyamte. Yoo jettee. Heeyyamnaan dhufte nikaan ta'e. Sodaaf jettu jaalattee jettu heeyyamnaan takka heeyyamni sirraa dhufnaan nikaan ta'e. Yogguu sodaa yogguu cal jette san sodaa feetu haa sodaa cal jettu feetu haa jaalattee cal jettu calleessi halaaluma nikaa godhu. Haaya. عن عمر رضي الله عنهما قال. Oduu isin hin fedhu jettu kan nusun hin kadhatu. Annaan taanee abaluuf ana balu naan ta'u isin jettu dirqama godhuun hin jiru. Akkasumas dirqama godhan nikaan sun maraxannaa isiirra jira. Nikaan sun qeebalattee naaf taatee yoo galtee nikaan sunumaa ta'a jira biraatti hin deebi'e. Allakki hin jaalanne kuma hin jaalatin sunitti hin jira yoo jette nikaan isaanii kanuma fassakamee kanumatti badee jechuudha. Kanumatti badaaf jibbuu siisaniini haa heerumattu kan biraan jiru. آية. نهى النبي صلى الله عليه وسلم. نبي دورك. أن يبيع بعضكم. أن يبيع غرغرو. بعضكم. غرين كيسن. على بيع بعض. غرغرو غري قبان. ولا يخطب الرجل. قربان كرته. على خطبة أخيه. كدا بليسا قبان كرته. حتى يترك الخاطب. آدمان درام مديسوتي. قبله. أيسا درام مديسوتي. أو يأذن له الخاطب. تكاو قادمان سام فكاده قدف. Anfirraa irraa olee fuudhi majoonitti. Qaadhimaa tiyya san nama biraati waan quudhu. Kan amma immoo naan mijjooytu. Firraa isii sidheen taa'uuni yaa woo si taates maafin quudha ati fuudhi jee iznii sii godhe lubbuu sitti dabruun ni jira jechuudha. Isiinis gaa eeguu si eeyyamtu jechuudha. Haaya. عن ابي هريره رضي الله عنه ان Siin النبي fuudha صلى jettaani الله عليه kan qaadhimaan وسلم qaba siin jette qaadhimaan kee eeyyama naa godhe inni amma naan mijjooytu jaa akkam jetta jenna. Isa akkas jaa ee akkas jaa kunoo gaafadhu. Akkasii boo ittiin ee nama naan mijjooytu ofirraa homaa isin dhuginni jeen kaan duraan ballaman diigu jeeti amma eegenni kas jee aya taate kaayuma siin jetti. Kanuma amma kee jechuun feeti isin. Amma maannaan taate dubbii. Haaya. قال Qaala لا يحل gaafa لامرأة gogaan asuma taa'ee gaafa Bukhari Muslim finnee wal fuunaati yaa daraa nam tokko ni yamin jee ballama na. Ballamni kasii eessa jira. Amma Bukhari Muslim finnettus wal hin fuunu jaa. Namalee nama biraa akkana heerumne jaa. Intala hidhee kaaya. Isin tokko har'a dhufee anarraan barbaada ka jeen sanuma jiraati. Maaltu isii cinqee muka mitiitti hidhamtee teessire. Muka mitiitti hidhanii intaniin kaayinaan ta'a. Hagaa keessa. Dileet irraa godha. Haaya. قال Silkii teessan keessa guutuudha ballamni kijibaati. Yaa faradduule. Qaala ni jee. لا يحل لامرأة Intaloo falaal hin ta'u. تسأل Aya. تسأل Kadhachuun gaafachuun. طلاق أختها Hiika obboleettiisii gaafachuun halaal hin ta'u. لتستفزع Litastakfi akka gara galfattuuf jecha. صحبتها Qorii isii akka gara galfattuuf jecha. فإنما لها Isii hiikinaa si heeruma. Dhiira tokkoon jechuun halaal hin ta'u. Dhalaan gadi akkasiitii jira. Akkuma tapha hojii taphatee kishinaatti godhee isiin fuudha jeenitti. Ee dhugatti immoo jaartii san teessanii hirtee na fuutaa jetti. Dhugatti immoo ee sun yoo hirte si ammaan seeru. Yoo ni hiikan mana heerumta ee ammaan seeru. Akkas jechuun haraa. Si jaalattu kanuma as heerumtu kanuma jaartii qabdu. Isii hiiktu malee isin heerumuun sun dhoorka. Haaya. فإنما لها Litastakfi akka gara galfattuuf maafiina yaa waan qorii isii keessa jiru. Qabeenya isii sun akka fudhattee itti baasuuf jecha isiin irraa hiikeetteen gaafatin. فإنما لها ما قدر لا tunis waan isii qaddarame nu markatti rizqiidha maaliif rizqii namaa barbaada taanii keettirre. عن عائشة رضي الله عنها أنها Ayyaana Aishaan زفت امرأة intala takka gaggeessite إلى galchituu رجل من الأنصار galchituu taateef gama gurbaa ansaaraa tokko galchituu taate ayyo Aishaan rabbi irraa jaalatu. وقال النبي الله صلى الله عليه وسلم Dhala maa kun aruusa namaa galchala. Dhalaan itti dhawachaa dibbee dhawachaa aruusa namaa galchite. Ayyo Aishaan akkasi galchite. Nabiin maal jeen duba يا Aishaa. عائشة Yaa Aishaa ما كان معكم maaltu si wajjite لهو min allaahi tabarraamee maal qabde jeen ka walalo. فإن الأنصار Ansaariin يعجبهم اللهو tapha kana jaalatti mee maal taphattaaf gaajee jigu aruusa galchite. Qaalat laa a'lamu shay'an jetteen anumaan beeku faatte. Maaliin beekaree kanumatti hin galchuu deema jetteen. Kan nabiin jeen. أتيناكم فأحيونا فنحياكم ولولا لينتة السمراء ما سمنات فتاياكم تتم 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 تنقوتني جيب دبي isinit dhufne nutti dhuftan isin kabajne nu kabajjan osoo qamadiin diimtuun jiraachuu baatte waan gabbatu dubri keessan jaajee akkasi gaggeessaa jee walaloo nashiidaatti kadhaa dubra mana keessanii baatemma itti deemtuus bar mana namaa mana kee tahuun garuu ganumaa nahii kiyachaan oolini yoo rakkoo garteen lolini sirreeyfataa innini nadhoo naashidaa hin shariikini gaalii rabbiirraa achin bahini walaloo tana laa kun waanuma achi eessitti tanallee ta'uu baatu haatan tana fakkaattu tanatti qara eegalchi nabii jeen walaloo tana dhala garaa isaa aruusaan galchitu dhalaan nadhoo naashidaa hin shariikini qaalii rabbiirraa achin bahini ayattuuni nadhoo naashidaa hin shariikini qaalii rabbiirraa achin bahini haa waliin jaanii walii dhaamani dhaamsaa keessa jira yogganni kofluu booyini yogganni booyuu koflini nadhoo naashidaa hin shariikini qaalii rabbiirraa achin bahini hin tolchitu aruusa shari'aati bara أتيناكم فأعينا فنحياكم ولولا ليدة السمراء ما سمينات فتاياكم تنبي تنس عشان جيجين isin dhufnee nutti dhuftan isin kabajnee nu kabajjan. Osoo qamadii nyaachisuu baanne waan gabbatu dubri keessan qamadii tana dubra gabbisa. Ixaa gu nyaata. Ixaa qamadii tana gu nyaachisa. آية. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال ابن عباس قال رسول الله صلى صلى الله الله عليه وسلم نبي جي أما لو أن أحدهم أمو تكون ثاني يقول odoo حين يأتي yogguu dhufu أهله jaartii isaatti yogguu dhufu aruusa seenuuf بسم jecha الله bismilla maqaa rabbiitiin jalqaba jimaa'ii kana اللهم yaa rabbi جنبني الشيطان shayxaana irraa na fageeysi وجنب الشيطان shayxaana as fageeysi ما رزقتنا rizqii teenya tana irraa yaa rabbi nu kayyi nu idduu fageeysi akka shayxaanni na wajjitti ni dhaabne yaa rabbi shayxaana irraa qabi jechaa osoo itti dhaamtanii ثم قدر بينهما duuba murteeffame hedduu isaaniitti في ذلك du'a halkan sun keessatti أو قضي بينهما hedduu isaanii murteeffame waladun ilmoon لم يضره شيطان ilmoo sun أبدا shayxaanni abadi jallisuu hin danda'u jedhe ilma bismillaan dhalate shayxaanni hin jallisu jedhe abada ilma bismillaan dhabatte hidhaaman haadhatti shayxaanni si wajjin dhufee si cinaan dhufee wajjin si wajjin godha si wajjin bishaan isaatti naqe ilma kun ilma kiyya jaanni jallisaa si wajjin himata waladu shayxaanii hedduu barabba ilmoo shayxaanaatti heddummaatee jira Oguu dhayitan bismilla jaa dhaqa akka shayxaanni isin wajjin itti ni dhaamneef jecha jedhe. Haa akkasuma guufuuf jettanii tun horii naa baqattoodha. Bismilla jaa sabaata du'aayii godhadha. Isinillee du'aayii guttira gudeemtu. Wudu'a illee godhattee sunnaa rakaa lama salaattee du'aayii godhattee godhette bareedaadha. Haaya عن انس رضي الله عنه قال akkasi Muusaa kiyya qaala ni jee. ما أولم النبي صلى الله عليه وسلم Nabiin waliimaan goone على شيء alaa shayii waa takka irratti من نسائه beera isaarraa ما أولم على زينب amma Zeynabaarra waliimaa godhe takka takkaan goone. أولم بشاة Awlama bishaatiin bar reetti qalee je. Reetti qale takkaa reetti isaa isii malee hin qalle ka. Dhalaa biraa waliimaa kun godhu. Ee waan qabdammee gumaa tolin naa fidaa jeetuma. Kabachoo qabuus, ka biddeena qabuus, ka dhadhaa qabuus, ka aannan goggogaa qabuus nama oggu fide. Achuma sun walitti waan nyaadhaa jaa walii mala. Taan ammoo ta guyyaa Zeynabaa sun ni qalee huji reetti. Reetti qalanii affeelaniiti. Guddaa guddaa godhee itti gale Zeynabaa. Haaya. عن صفية بنت شعيبة رضي الله عنها قالت Za kami. Waare. Eh ha guyyaa agu galfata. Agu edaa aruusa seena. Edaa aruusa seentee ganama waaree waliimaa godha. Haaya. أولم النبي صلى الله عليه وسلم Nabiin waliimaa godhe على بات نسائه firii beera isaa irratti بمدين من شعير mudduma lama ta garbuu bachoo godhanii wanta boqonnaa nyaadhaa waliimaadha jeen gaa akkasii ni taala. Waanuma qabanii ta'a ruuzni saanaan tokkomma waliimaa numa ta'a. Taala tokko ol baatanii waliimaadhaa kottaa nyaadhaa inni. Khalaas ta'ee jira. Isin warri namni daddeeyifni waan qabne. Ruuza tokko taala tokko ol baafnaan yogguu edee aruuza bultu. Kottaa waliimaadhaa nyaadhaa jettee ijoollee madarasaa tokko yaamtee yogguu nyaachifte guutte sirraa waliimaa. Waa qaluufi waliimaan bara du'aa ima kabara isin wajjin horsiisu. Yoo qabaatte guddoo qaltee gaaruu. Haaya. عن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال Nabiin jee إذا دعي yogguu yaamame أحدكم tokkoon إلى keessan الوليمة gara waliimaa yogguu yaamame فليأتها haa dhaqu. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuulii قال jee من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليؤذي جاره falaa yu'zi jibu. فلا يؤذي جاره Namni rabbii guyyaa akiraatti amantan ollaa keessan hin miidhina. واستوصوا بالنساء Dhalaa keessaniif dhaama. خيرا Toltuma dhaamaaf numa gorfadha. فإنهن Dhalaan tuni خلقن من ضلع cinaacha jallaarraa uumamtee dhalaan hin qajeeltuu numa gorfadha. وإن أعوج شيء Wainna awaja shayin irra jallaan cinaachaa في الضلع cinaacha keessa kan ta'e أعلاه karraa gubbaatii jallaarraa gubbaa sanirraa uumamtee isiniin jaa. فإن ذهبت Fain dhahabta yoo qasadde تقيمه tuqiimuu diriirsuu yoo qasadde numaan diriirse yoo jette كسرته numa cabsita boonta cabsuun si hiikuma وإن تركته yoo dhiifte immoo لم يزل أعوجا jalloo ta'uurraa hin deemtu. فاستوصوا بالنساء خيرا Kanaafuu dhanaa toltuma dhaamaaf numa gorfadhaa malee hin cinqinaan qajeelchinan jiinaan qajeeltanii jaa. سبحان الله. الله سبحانه وتعالى أعلم.